Fayyaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nageenya keenya bakka jirtan maratti sinaa ga'u jenna. ETV Afaan Oromoo irraa bifa biyyaa wiixataa galgalaa simbiraan kan geenyu ta'a jalqabnee jirra ifatti. Odeeffannoo keenya bifa biyyaa kanneen immoo Asaantii Haasanii fi Jamilaa Jamaal isinitti maaturmaa taasina. Isinis bakka jirtan maratti nu daawwadhaan waliin turaa jechuudhaan odeeffannoo qabannees ijoo isaanii dursuun eegalla. Mootummaan rakkoolee nageenyaa karaa marii nagaa fi araaraan akka furaman hojii eegalee cimsee kan itti fufu ta'uu pireezidaantii Taayyaa Asqasillaasee himan. Chanaalii TV Paarlaamaa hojii eegaluun lammiilee seerotaa fi labsiiwwan bahan irratti hubannoo gahaa akka argatan kan gargaaru ta'uun himame. Itoophiyaan waggoota muraasan darban kunuunsa fayyaa sadarkaa jalqabaan bu'aa gaarii galmeessisuu ministeerri fayyaa beeksise. Maddeen alaatiin badhaasa Noobeelii damee fayyaa har'a ifoomee saayintistoonni 3 waloon injifatan. Daawwattoota kabajamoo kunneen oduu ijoo bifa biyyaa marsaa duraatiin qabannedha. Kanneen dabalataan ammoo qabiyyeewwan garaagaraa qabna bifa biyyaa keenyaani. Biizinasii fi ispoortiin egaa qophaa'aniiti kan jiranii. Biizinasii boodarra bal'inaan qabatee dhiyaatu nutti himuuf ammoo seenaa sangirmaa istuudiyootti argameera. Itti fufuu dandeessa. Tolee Jamila fi Asaantiin galatoomaa akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii galgala kanaatiin dhimma jalqaba irratti ilaallu tarkaanfii dinagdee Itoophiyaa hirkattummaa jalaa baasuu fi fudhatameen dinagdeen Itoophiyaa haala abdachiisaa ta'een guddina ariifachiisaa irra akka jiru pireezidaantii Taayyaa Asqasillaasee haasawaa baniinsa mana maree bakka bu'oota uummataa fi mana maree federeeshinii irratti taasisaniin ibsaniiti kan jirani. Karatti odeeffannoo bal'inaan qabanii jira. Gama birootiin immoo piroojeektoonni warshaa xaa'oo fi warshaan misooma albuudaa ol ka'iinsa dinagdee Itoophiyaatiif shoora olaanaa akka taphatu Ministeerri albuudaa Malaakuu Allabal dubbataniiti kan jiranii. Oduu alaatiin immoo Niijeer fi baankiin misooma Afrikaa waliigaltee doolaaraa miiliyoona 144.7 mallatteessaniiti kan isaan jiranii. Karatti odeeffannoo qabanii jira. Gama biraatiin immoo qabeenyi kuufamaan Jaappaan hooggansa haaraa muudameen wal qabatee guddataa akka jiru himameeti kan jiru. Dhimmoota kana irratti odeeffannoo bal'inaa qabannee walitti deebina. Gama odeeffannoo ispoortiidhaan immoo Nuuraa Maanoo daawwattoonni maal eeggatan kan jedhu biraan ga'uu dandeessa. Hayyee galatoomaa akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya bifa biyyaa keenya irratti odeeffannoo ispoortiitiin maal qabanne kan jedhu mata duree isaanii isin biraan geenna. Haaluma kanaan gareen biyyaalessa kubbaa miilaa dhiirota Itoophiyaa tapha gulaallee waancaa addunyaa kan xumuraa lama taphachuudhaaf gara Rwaandaatti maleeti kan jiru. Karaa biraatiin immoo dorgommii atileetiksii torbaanota guyyoota xumuraa torban kanaatti gaggeeffamaniin atileetonni Itoophiyaa hedduu injifataniiti kan jiranii. Qabxii isaanii isin biraan geenna. Shaampiyooniin Pirimeer Liigii Itoophiyaa bara darbee Itiyoo Madin morkataa isaa itti aanu beekateeti kan jiru. Isa walqabatee odeeffannoon qabanne jira. Biyya alaatti gaafa ceenu immoo Pirimeer Liigii Ingilaandiin taphoota 19 osoo hin mo'amin imalaa kan ture Kiristaal Paalaas kaleessa mo'ameeti kan jiru. Qabxiileen kanneen biroos galmaan jiru. Baarseloonaanis kaleessa mo'amee jira. Kanneen fi kanneen biroo bal'inaan gara boodaatti qabannee deebina nu eegaa isin jenna. Hayyee Nuuraa Maanoo galatoomii isin jenna odeeffannoo ispoortii boodarra immoo bal'inaan daawwattoonnis ni eegu. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoon keenya bifa biyyaa eegalee jira. Nu waliin turaas ni jenna.
Odeeffannoo keenya jalqabaatiin dinagdeen Itoophiyaa fooyya'insa dinagdee goroo hordofuun guddina si'ataa galmeessaa jiraachuu pirezidaantii Riippaabilika Dimokiraatawaa Federaalaa Itoophiyaa Taayyaa Asqasillaaseen himaniiru. Yaa'iin waloo mana maree federeeshinii fi mana maree bakka bu'oota uummataa bara hojii shanaffaa bakka pirezidaant Taayyaa Asqasillaasee fi ministeerri muummee Abiy Ahmed argamanitti har'a ifatti gaggeeffameera. Pireezidaant Taayyaa Asqasillaasee yaa'ii waloo kana jalqabsiisuun kallattiiwwan ijoo hojii mootummaa bara bajataa 2018 irratti xiyyeeffachuun haasaa taasisaniiti kan jiranii. Haasaa isaaniin ammoo bara 2017 keessa dinagdeen Itoophiyaa guddina abdachiisaa galmeessisuudha kan himanii. Mootummaan dinagdee biyyattii dhiibbaa idaa jalaa baasuun guddina dinagdee waaressuutti hojiilee hedduu hojjechuus himanii jiru. Bara 2018tti guddina eegalametti fufsiisuu fi badhaadhina biyyaa mirkaneessuuf kallattiiwwan ijoo akeekamuu simamee jira. Gama biraatiin ulaa galaanaa argachuuf immoo hojiileen eegalamanis cimanii itti fufuudha kan jedhame. Yeroo ammaas carraaqqii taasifameen itti fufee dhimmi ulaa galaanaa amansiisaa fi fuulleensa qabu argachuu sadarkaa olaanaarra gaheera kan jedhanii fudhatamni isaas sadarkaa idil addunyaatti dabalaa dhufuu haasaa taasisaniin ibsaniitii jiru. Mootummaan rakkoolee nageenyaa karaa marii nagaa fi araaraan akka furaman hojii eegalee cimsee kan itti fufuu ta'uu pirezidaant Taayyaa Asqasillaaseen himanii. Rakkoolee mariin furuun nageenya waaraaf murteessaa ta'uus eeranii. Kana malees immoo bulchiinsa gaarii diriirsuudhaan komii gama tajaajilaan jiru furuuf immoo ni hojjetamaadhas kan isaan jedhan. Hojiin dhaabbileen aadaa sirna haqaa keessatti gahee isaanii akka bahatan gochuudhaaf eegalames cimee kan itti fufu ta'us pireezidaant Taayyaa Asqasillaasee haasaa mana maree bakka bu'oota uummataa fi mana maree federeeshinii irratti taasisaniin ibsaniiti kan jiranii. Bu'uurri hariiroo alaa Itoophiyaa faayidaa biyyaalessaati kan jedhan pireezidaant Taayyeen Itoophiyaan qabeenya ishii daangaa ce'an haqaan fayyadamuun cinaatti biyyattiin ulaa galaanaa akka argattu kutannoon hojjetamaa jiraachuus dubbataniiti jiru. Sirni baniinsaa mana maree bakka bu'oota uummataa fi mana maree federeeshinii bara hojii shanaffaa haasaan kan jalqabsiisan pireezidaantichi lammiileen Itoophiyaa biyyoota adda addaatti rakkoo keessa jiran hojiin gara biyya isaaniitti deebisuu bal'inaan hojjetamaa jiraachuu fi lammiileen kutaalee addunyaa biroo keessa jiraatanis misooma biyya keessaa hirmaachisuudhaaf xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jiru himaniiru. Daawwattoota kabajamoo kan hordofaa jirtanii TV Afaan Oromoorraa bifa biyyaa tamsaasa kallattiin gama keessaan gahaa jirudha. Oduun keenya ammas itti fufa. Chaanaaliin ETV Paarlaamaa hojii eegaluun lammiileen seerotaa fi labsiiwwan bahan irratti hubannoo gahaa akka argatan kan gargaaru ta'uu afayaa'iin mana maree bakka bu'oota uummataa Taaggasa Caafoo himaniiru. Walta'iinsa Koorporeeshinii Biroodkaastingii Itoophiyaa fi mana maree bakka bu'oota uummataan chaanaaliin ETV Paarlaamaa har'a ifatti eebbifamuun hojii eegaleera. Chaanaalitti eebbifamuun labsiiwwanii fi seerota irratti hubannoo hawaasaa gabbisuun dabalatatti immoo ijaarsa seenessa waloo fi sabdaneessummaa biyyaalessaa keessatti gahee akka gumaachuu afyaa'ii mana marichaa Taaggasa Caafoo eeranii. Chaanaalichi falmii yaadaa mana marii keessa jiru bal'isuudhaan hawaasa biraan ga'uun ijaarsa sirna dimookiraasii akka cimsuus abdii qabaachuudha kan eeran. Ministeerri itti waamamaa mootummaa Tasfaayee Baljigee gama isaaniitiin chaanaaliin ETV Paarlaamaa aadaa dimookiraasii gabbisuu keessatti hirmaannaa uummataa akka mirkaneessu eeraniitii jiru. Manni marichaa hojiilee gama ijaarsaa fi aadaa dimookiraasii gabbisuutiin hojiilee hojjetu chaanaalichi caalaatti akka cimsudha kan dubbatan. Hojii raawwachiisaa olaanaan Koorporeeshinii Biroodkaastingii Itoophiyaa Biniyaam Eeroo gama isaaniitiin EBC'n dhaabbilee hangafaa fi ijaarsa biyyaa keessatti gahee guddaa gumaachan keessaa tokko ta'uu eeranii chaanaaliin ETV Paarlaamaas kanaaf agarsiistudha jedhaniiru. Addunyaa irratti biyyoonni muraasni qofti chaanaalii Paarlaamaa mataa isaanii akka qaban kan dubbatan obbo Biniyaam Itoophiyaanis kana dhugoomsuu danda'u isheetiin uummanni Itoophiyaa hundi baga gammaddan jedhan.
Oduudhuma walqabateen chaanaaliin ETV paarlaamaa dhaloota qaruu keessatti gahee guddaa akka gumaachuu afayaa'iin itti aantuun mana maree bakka bu'oota uummataa Loomii Badhoo himan. Miidiyaan mootummaa arfaffaadha kan jedhan afayaa'iin itti aantuun mana marichaa ijaarsa sirna dimookiraasii cimsuufis gahee bakka bu'iinsaa hin qabne qaba jedhaniiru. Chaanaaliin ETV paarlaamaa hirmaannaa uummataa mirkaneessuudhaanis hawaasni gadi fageenyaan akka hubatuufis gaheen chaanaalichaa gumaachuu murteessaa ta'uu afayaa'iin itti aantuu mana marii bakka bu'oota uummataa Loomii Badhoon hubachiisan. Adeemsa labsiiwwan keessaa darbanii fi murtoowwan mana marichaa hawaasni gadi fageenyaan akka hubatuufis gaheen chaanaalichi gumaachuu murteessaa ta'uu afayaa'iin itti aantuun mana marii bakka bu'oota uummataa Loomii Badhoo hubachiisaniiru. Biyya sabdaneetti cimtuu hedduminni keessatti keessummeeffamu ijaaruu fi dhaloota dhaalchisuuf ammoo hojiin eegalame kun caalaatti akka cimu dhaamaniitii jiru. Naannolee gidduutti qoodiinsi fi deeggarsa bajataa haqa qabeessa mirkaneessuun sirna federaalaa cimaa bu'uura ta'uun himameeti kan jiru. Koreen deeggarsa bajataa fi galii waloo mana marii federeeshinii wixinee bajataa deeggarsaa fi galii waloo irratti mari'ateera. Walitti qabaa itti aanaan korichaa kan ta'an pireezidaantiin naannoo Beenishaangul Gumuz Ashaadilii Hasan naannolee gidduutti qoodiinsi fi deeggarsi bajataa haqa qabeessa ta'ee mirkaneessuuf sirna federaalaa cimaaf bu'uura ta'uudha kan himan. Jijjiiramni akka biyyaatti uumamee hordofee bara 2012tti gahee bajataa naannolee birrii biiliyoona 4.2 ture irraa gara bara bajataa 2017tti gara birrii biiliyoona 91.7tti guddachuun eerameetii kan jiru. Herrega qoodiinsa bajataa deeggarsa fooyyessuun hojii ijoo bara kanaa keessaa tokko ta'uunis himamee jira. Itoophiyaan waggoota muraasa darban keessatti kunuunsa fayyaa sadarkaa jalqabaan bu'aa gaarii galmeessisuu ministeerri fayyaa beeksiseera. Ministeerri fayyaa Inistituutii kunuunsa fayyaa sadarkaa jalqabaa addunyaa waliin ta'uudhaan yaa'ii lammaffaa kunuunsa fayyaa sadarkaa jalqabaa Finfinneetti gaggeeffamu eegaleera. Yaa'ichi guyyoota afuriif haga fulbaana 30tti itti fufa jedhamee jira. Yaa'icha irratti hooggantoonni fayyaa biyyoota garaagaraa hayyoonnii fi qorattoonni damichaa ni hirmaatu jedhameeti kan jiru. Yaa'icha irrattis haasawa kan taasisan ministeerri fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaan Itoophiyaan waggoota muraasa darban keessatti kunuunsa fayyaa sadarkaa jalqabaa irratti bu'aa guddaa galmeessuu danda'udha kan dubbatan. Keessattuu lammiileen miiliyoona 60 ta'an inshuraansii fayyaa hawaasaan fayyadamoo ta'uudha kan himanii hojii kana caalaatti cimsuuf ammoo xiyyeeffannoo addaan ni hojjetama jedhaniitii jiru. Daayirektarri olaantuu Inistituutii kunuunsa fayyaa sadarkaa jalqabaa addunyaa irratti Dr. Abinnat Zallaqaa kunuunsi fayyaa sadarkaa jalqabaa damee fayyaa biyya tokkoof murteessaa ta'uu eeranii jiru. Haqa qabeessummaa damichaa mirkaneessuufis kunuunsa sadarkaa jalqabaa irratti xiyyeeffatamuu akka qabudha kan dubbatan. Oduu kan biraatiin xumuramuu ijaarsa guddicha hidha haaromsaa Itoophiyaa Waashingtan DC'tti kabajame. Sadarkaa kanarratti Ameerikaatti ambaasaaddarri Itoophiyaa Binaalf Andu'aalam dabalatee ambaasaaddarri biyyoota yaa'aa gadii lammiileen Itoophiyaa biyyattii jiraatan akkasumas qorattoonni damee bishaanii argamaniiru. Lammiileen Itoophiyaa saganticha irratti argamanis hidhaan haaromsa Itoophiyaa garaagarummaa ilaalcha siyaasaa tokko malee hirmaannaa lammiilee fi hawaasaa diiyaasporaan milkaa'uu danda'u dubbatanii hidhaan haaromsa Itoophiyaaf abdii guddaa dinagdee eegarii ta'uudha kan isaan eeran. Ameerikaatti ambaasaaddarri Itoophiyaa Binaalf Andu'aalam gama isaaniitiin hidhaan haaromsaa ol ka'iinsa Itoophiyaa kan dhugoomsuu fi sochii paanaafrikaanizimii kan dammaqsee ta'uudha kan himanii hawaasa diiyaasporaa Itoophiyaa ijaarsa hidhichaa irratti qooda isaanii bahataniifis galateeffataniiru jechuun riipoortara keenya Nigaat Baqqaanaatu gabaase.
Marii biyyaalessaa keessatti hirmaannaan qaamolee maraa mirkaneessuudhaafis nageenya cimsuu fi ijaarsa biyyaaf murteessaa ta'uudha kan himame. Koomishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa mata duree gahee dubartootaa, dargaggoota, qaama miidhamtoota marii biyyaalessaa bu'aa qabeessaaf jedhuun magaalaa Hararitti waltajjii marii gaggeessee jira. Dubartoonni, dargaggoonni fi qaama miidhamtoonni naannoo Hararii fi bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa irraa walitti dhufan waltajjii marii guyyoota lamaaf geggeeffame kanarratti hirmaataniiti jiru. Hirmaattonni marichaa kunneen mariin biyyaalessaa kanatti hirmaachuun rakkoolee akka biyyaatti jiran waliimaan furuuf akka gargaaru dubbataniiru. Mariin biyyaalessaa hundi irratti hirmaatu nageenya cimsuu fi biyya ijaaruudhaaf murteessaa waan ta'eef hirmaannaan hawaasaa itti fuudhaa qabaadha kan jedhame. Koomishiniin marii biyyaalessaattis ogeessi olaanaan koominikeeshinii Faransanyaa Gabayyaw koomishinichi hirmaannaan qaama hundaa mirkaneessuudhaaf hojii hedduu hojjechaa jiraachuudha kan eere. Marii biyyaalessaa keessattis qaamoleen hawaasaa hundinuu akka hirmaatan haalli mijawaan uumamuus himameera. Agarsiifni turizimii barattoonni qabeenya turizimii biyyattii akka beekan gochuu irratti xiyyeeffate itti fufiinsaan akka geggeeffamu eegalee jira. Ministeerri muummee ministeerri turizimii magaalaa Finfinnee mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Taaddasaa Birruutti hambaalee Itoophiyaan yuuneeskootti galmeessiftee agarsiisaaf dhiyaateera. Agarsiisa socho'aa kanarratti qabeenya yuuneeskoon galmaa'ee 12 bakkeewwan seenaa qabeessa haaromfaman hambaalee kiliyaa fi isaan biroo 18 suuraa fi viidiyoodhaan waraabaman dhiyaatanii jiru. Daayirektarri mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Jeneraal Taaddasaa Birruu Saamu'eel Dinagaa agarsiisa socho'uun kun barattoonni hambaalee biyya isaanii akka beekanii fi akka hubatan taasisuun jaalala biyyaa akka horatan taasisaadha kan jedhame. Kaayyoon agarsiisichaa ammoo barattoonni qabeenya turizimii fi hambaalee biyyattii beekuun akka beeksisan gochuuf ta'uu kan himan ammoo hoogganaan sabquunnamtii ministeera turizimii Alamaayyoo Geetaachooti. Agarsiisichi kanaan duras manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa Minilikii fi Xuqur Ambassaatti dhiyaachuus yaadachiisaniiru. Yeroo itti aanus mana barumsaa Boolee sadarkaa lammaffaatti akka dhiyaatudha himamee. Hojiin hambaalee turizimii beeksisuu kun dhaloota haaraaf xiyyeeffannoo kennu cimee akka itti fufus himameera. Daawwattoota keenya kan hordofaa jirtanii TV Afaan Oromoo irraa bifa biyyaa tamsaasa kallattiin gara keessan qaqqabaa jirudha. Amma immoo odeeffannoo gaggabaabaa kan maddeen alaarraa argannetti ceena. Saayintistoonni fayyaa sadii badhaasa Noobeelii damee fayyaa bara 2025 injifatan. Saayintistoonni sadeen waloon badhaasa ulfinaa guddaa kana injifatan keessaa isaan lamaan lammii Ameerikaa yommuu ta'an inni tokko lammii Jaappaanii ta'uun himameera. Isaanis Maariyoo Brunkoo, Fred Ramsiideelii fi Simoon Saakaaguuchi saayintistoota sadeen badhaasni waloon injifatan yommuu ta'an qorannoon dandamannaa dhukkuboota irratti hojjetan badhaasicha akka injifatan taasisuudha kan himame. Waliigalaan akka lakkoofsa warra Awurooppaa bara 1901 irraa eegalee badhaasni yeroo 116 kennameetii kan jiru. Kan bara kanaa dabalatee qorattoonni damee fayyaa 231 haga ammaatti badhaasicha injifachuun looreetii fayyaa addunyaa jedhamaniiru. Koreen badhaasa Noobeelii torbee kanaa injifattoota badhaasichaa ifoomsee kan itti fufu yommuu ta'u, borummoo injifattoota damee fiiziksii akka ifoomsudha kan beeksise. Roobii kan keemistirii kamisa kan ogbarruu ifoomsadha kan jedhame barana haalaan eegamaa kan jiruu fi ulfina guddaa kan qabu badhaasni Noobeelii nageenyaa ammoo jimaata dhufuu kan taasifamu ta'uu himamee jira. Badhaasichaaf pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp tilmaamni injifannoo akka argatan ibsamuun isaa Reuters kan gabaase.
Odeeffannoo gaggabaabaa kan maddeen alaasaa xumuraatiin Kooriyaan kaabaa hojii oomisha meeshaalee waraanaa cimsitee itti fufuun himame. Hoogganaan biyyattii doonii waraanaa eebbisiisaniiti kan jiran. Doonii waraanaa haaraa eebbisiisan haggammii kamiyyuu qolachuuf murteessaa ta'uu himaniiru. Dooniiwwan waraanaa kunneen daran ammayyaa akka ta'an himamuudhaan eebbifamuu toonii 5,000 akka ulfaatus himameeti kan jiru. Eebba doonii waraanaan dabalatatti immoo hoogganaan biyyattii Kim Jong-un agarsiisa oomisha meeshaalee waraanaa biyyattii irrattis hirmaachuun himameera. Hojiin biyyattiin gama ittisa ishee cimsuun hojjettee ijaarsa dahoo qubsuma Ameerikaa Kooriyaa kibbaatti raawwatame wal qabate haggammii achirraa dhufuu danda'u qolachuu akka dandeessisu eeranii jiru. Sochii Ameerikaan naannochatti tufsiiftuu xiyyeeffannoo addaan hordofaa jiraachuunis ibsameera. Ameerikaan dahoo loltummaa ollaa Kooriyaa kaabaa kan taate Kooriyaa kibbaatti ijaartee keessaa loltoota 28 akka qabdu yaadachiisuudhaan AFPdha kan gabaase. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya itti aansuudhaan ammoo qabiyyee bifa biyyaa keessaa tokko kan ta'e of kaltii kan ittiin simbiraan geenyurra geenyeeti kan jiru. Egaa of kaltii keenyaan ammoo dhimmoota ittiin akka biyyaatti akka dhuunfaattiif akka dhaabbileetti ittiin milkoofne daawwattoota keenya biraan kan geenyuu fi milkaa'ina sanarraa ammoo muuxannoo akka qoodudha. Egaa keessaayyuu guyyaa har'aa pireezidaantii Taayyaa Asqasillaaseen akka biyyaatti milkaa'inoota jiran kaasaniiti kan jiran yaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa fi mana maree federeeshinii irratti taasisaniin jechuudha. Egaa kanaan wal qabatee guddinni biyyattiin galmeessisaa jirtu keessatti qonni gahee guddaa gumaachaa jiraachuudha kan himan pireezidaantii Taayyaa Asqasillaaseen. Oomishaaf oomishtummaa qonnaa dabaluun wabii fi walabummaa nyaataa mirkaneessuun dhimma ijoo kallattii xiyyeeffannoo mootummaa ta'uudha kan isaan hubachiisanii. Bal'ina isaa immoo Tafarii Gammeedha akka itti aanutti qindeesseera. walgahii waloo mana maree bakka bu'oota uummataa fi mana maree federeeshinii jaaffaa bara hojii shanaffaan hojii bara kanaa pireezidaantii Taayyaa Asqasillaaseetiin ifatti banamee jira. Pireezidaantii Taayyaa Asqasillaasee walgahii kana wayita banan mootummaan bara hojii 2018 oomishaa fi oomishtummaa fooyyessuuf sosochii olaanaa fi daandii tarsimaa ta'e ni fayyadama jedhanii jiru. በ2018 በጀት ዓመት 9% ጠቅላላ የሀገር ውስጥ ምርት እድገትን ለማረጋገጥም ይተጋል። mootummaan bara hojii 2018 guddina diinagdee dhibbeentaa 9 galmeessuuf ni hojjeta. Kana milkeessuuf mootummaan oomisha qulqullinaa fi baay'ina isaa ni dabala. Alergii dorgomaa ta'e tooftaalee diinagdee saffisiisuuf ooluu ni dhugoomsa. Akeekaawwan oomisha dabalan tarsiimoo dameewwan dhuunfaa hirmaachisan fayyadamuun investimentii fi qusannaa biyyaalessaa gochatti jijjiiruuf ni hojjetama. Mootummaan rakkoo diinagdee gama oomishaa ittisuuf qonna ammayyeessuu fi qaala'insa jireenyaa furuuf cichoominaan hojjetas jedhan. ግብርናችን በተፈጥሮ ላይ መሰረታዊ ፍላጎቶቻችን ደግሞ በውጭ ምርቶች ላይ ጥገኛ በመሆናቸው ለዓለም አቀፋዊ ተለዋዋጭ ሁኔታዎች ተጋላጭ አድርጎናል።
qonni keenya uumama irratti fedhiin bu'uuraa keenya immoo oomisha alaa irratti hirkataa ta'uun keenya haalota jijjiirraa addunyaatiif nu saaxilee jira. Kanaaf mootummaan diinagdee dorgomaa dhugoomsuuf oomisha qonnaa daran saffisiisuuf ni hojjeta. Oomisha dabaluun tooftaalee qonna haaraa hordofuun kan hojjetamu taas jedhanii jiru. ምርታማነትን በማሳደግ አቅርቦትን በማሻሻል የዋጋ ግሽበትን ትንተና አቅምን በማዳበር የግብይት ስርዓቱን በማዛመን እንዲሁም በከተማን ግብርና በሌማት ትሩፋት oomisha guddisuun dhiyeessii fooyyessuun qaala'insa gatii fooyyessuuf sirna bittaa fooyyessuuf qonna magaalaaf maaddii guutuu fi oomishaalee indaastiriis dabaluun qaala'insa jireenyaa lammiilee rakkise hir'isuuf mootummaan itti fufiinsaan ni hojjeta. Hojiilee qonnaa roga hundaan fayyadamuun bu'aa barbaachisu argamsiisuufis kan hojjetamu akka ta'e himanii jiru. የግብርናው የልማት ዘርፍ ሁለንተናዊ ብልጽግናን ለማረጋገጥ ወሳኝ መሆኑን መንግስት በእጅጉ ያምናል። hojiin misooma qonnaa badhaadhina damdaneessaa dhugoomsuuf murteessaa ta'uu mootummaan ni amana. Bara qonni keenya oomisha aadaa keessaa bahuun tumsa teeknooloojii, faayinaansii fi misoomaa dandeettiitiin akka deeggaramu xiyyeeffannoo addaan ni hojjetama. Guddina dhibbentaa 6.8 akka galmeessu ni taasifama. Wabii nyaataa mirkaneessuuf hojiilee qonna jallisiitiif xiyyeeffannoon kan kennamu akka ta'e seeranii jiru. Galteewwan qonnaa biyya keessatti oomishuu keessattuu warshaa oomisha xaa'oo karoorfame hatattamaan akka xumuramu taasisuuf kan hojjetamu akka ta'e seeranii jiru. walitti deebinee jirra kabajamtoota daawwattoota keenya egaa kan daawwannee walitti deebinee of galtii gama biyyaan argamedha. Kun immoo misraachuu akka biyyaati akkasumas kallattii gara fuulduraattis egaa kaanitii kan jiran pireezidaant Taayyaa Asqasillaasee daawwattoota kabajamoo TV Afaan Oromoo irraa bifa biyyaati kan daawwachaa jirtan yeroon itti aanu immoo kan qabiyyeen biizinasii fi ispoortiin duraa duubaan kan isin qaqqaban ta'u kallattumaan gara sanatti isin ceesisa. gammachuu onnee irraa maddu booqaa birraa bari'ee abaaboo birraa miidhagu waliin galatatu jira. Akkuma Awaash isa dhalootaaf abdii kennee dachee jiisee badhaasu ayyaanni irreechaas galataan guutuudha. Galataaf manaa baanee akkuma lagichaa yeroo walitti yaanu abjuun keenya galma ga'a. Galata kee yeroo jennu akkuma bishaanichaa qalbiin keenya ni haara. Qalbii guutuun kan facaasne firii tokkummaa keenyaan daandii mul'ata keessanii qajeelchinee milkaa'ina keessan yemmuu arginu nutis galata qabna. Jabina uumamarraa arganneen ijaaramnee aadaaf duudhaan faayamnee Awaash wajjin firoomne waliin taanee gara guddinaatti imalli keenya milkaa'inaati. Amantaa nurra keessaniif maatii keenya waan taataniif galata isiniif qabna. Baga ayyaana irreechaa geessan baankii Awaash. irra deebina akka booltaan kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii bal'inaan qabannee isinitti kan waliin turtan kabajaan isin affeerra. Tarkaanfilee dinagdee Itoophiyaa hirkattummaa jalaa baasuun fudhatameen dameewwan misoomaa hundarratti milkaa'inni abdachiisan galmaa akka jiru pireezidaant Taayyaa Asqasillaasee himaniiru. Bara bajataa kanattis milkaa'inoota galmaan itti fufsiisuu fi hanqinoota jiran furuuf mootummaan xiyyeeffannoon kan hojjetu ta'uu mirkaneessaniiru dabalata qabna. Tarkaanfilee mootummaan Itoophiyaa dinagdee biyyattii hirkattummaa jalaa baasuun fudhateen dameewwan misoomaa hundarratti milkaa'inni abdachiisan galmaa akka jiru pireezidaant Taayyaa Asqasillaasee himaniiru. Keessumattuu fooyyessi dinagdee gooroo guutuun qorannoo bu'uureffachuun hojiirra oolee fi fooyyessa dinagdee mandhaleetiin kuufamni maallaqa baankilee fi sharafni oomisha alaa irraa argamu sadarkaa olaanaan guddachuu dubbataniiru. የባንክ ብድር 822.8 ቢሊዮን ተለቋል። Bara 2017 liqiin baankii birrii biiliyoona 822.8 gadi lakkifamee jira. Kana keessaa 3/4 yookiin 77 liqii damee dhuunfaaf kennameedha. Bara bajataa 2017tti seenaa Itoophiyaa keessatti isa jalqabaa kan ta'e sharafa alaa irraa doolaarri biiliyoona 8.3 argamee jira. 3 ቢሊዮን ዶላር ከውጪ ንግድ ተገኝቷል። Guddinni dinagdee galmaa jiru kun humnoota misoomaa jiran adda baasuu fi sirnaan fayyadamuu kan bu'uureffate ta'us pireezidaant Taayyeen ibsaniiru. የኢኮኖሚ ለውጡ መሰረቶችም jijjiiramni dinagdee kun humna misoomaa jiru adda baasanii beekuu, rakkoolee keessatti carraalee jiran ilaaluu, kalaqaa fi saffisaan tumsaa fi humnoota adda addaa walitti fiduu akkasumas galma misoomaa fullaa irratti kan xiyyeeffatanidha.
xiyyeeffannaa fi kallattiin misoomaa Itoophiyaa dameewwan misoomaa muraasa irraa gara dameewwan misoomaa damdaneessatti guddachuu kan bu'uureffate ta'us dubbataniiru. የማዕድን ጥሪታችንን ወደ ወሳኝ የሀብት ምንጭ qabeenya albuudaa gara diinagdee murteessaatti jijjiiruu qabeenya turizimii guddina saffisaaf oolchuun haala jireenya uummataa keenya fooyyessuu fi fayyadamummaa itti fufiinsa qabu mirkaneessuuf tattaaffii olaanaan taasifamee jira. Diinagdeen Itoophiyaa baroota dheeraaf rakkoolee caaseffamaan wal qabataniin xaxamee ture biyyattii dhiibbaa liqii alaaf kan saaxile ta'uu kan himan pirezidaanti Taayyeen tarkaanfilee barii jijjiiramaa irraa eegaluun fudhatamaniin Itoophiyaan imala badhaadhinaa abdachiisaa akka jirtu ibsaniiru. Wayitaa ammaa dameewwan misoomaa kanneen akka qonnaa, indaastirii, turizimii, albuudaa fi isaan biroo milkaa'ina abdachiisaa galmeessaa akka jiran dubbataniiru. Tarkaanfii qaala'insa jireenyaa hir'isu. Piroojeektoonni warshaa xaa'oo biyyee fi warshaa misoomaa albuudaa ol ka'iinsa dinagdee fi bu'uuraa kan kaa'aa jedhan ministeerri indaastirii Malaakuu Allabal. Ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahimad eebbaa hidha haaromsaa guddicha irratti piroojeektoota gurguddoo doolaaraa biiliyoona 30 kan labsan yoo ta'u kanneen waadaa galaman keessaa ijaarsi piroojeektoota warshaa xaa'oo yuuriyaa fi qulqulleessituun boba'aaf dhagaan bu'uuraa kaa'ameera. Piroojeektoonni eebbifamanii hojii eegalanii fi akka ijaaramaniif dhagaan bu'uuraa kaa'ameef damee indaastiriif gahee guddaa akka qaban obbo Malaakuun dubbataniiru. Keessumattuu piroojeektoonni warshaa xaa'oo biyyee fi misooma albuudaa oomishtummaa qonnaa guddisuun galtee dabalataa indaastirii waan ta'aniif ol ka'iinsa dinagdeef bu'uura cimaa kan kaa'u ta'uu ibsaniiru. Warshaan xaa'oo yuuriyaas fedhii dhiyeessii galtee qonnaan bultootaa guutuun oomishtummaa qonnaa itti fufsiisuuf qooda olaanaa kan baatu ta'uu himaniiru. Piroojeektiin warshaa gaazii uumamaas qonnaan bultootaaf filannoo dhiyeessii humnaa ta'uu fi dorgomtummaa oomishaa guddisuun investimantiif bu'aa guddaa kan buusu ta'uu ibsaniiru. Tajaajila oduu Itoophiyaa irraa odeeffanne. Gara odeeffannoo biizinasii maddeen alaarraa arganneetti yoo dabarru Niijeer fi baankiin misoomaa Afrikaa waliigaltee doolaaraa miiliyoona 144.7 mallatteessan. Waliigalteen kun dhiyeessii anniisaa fooyyessuun tajaajila investimentii dhuunfaaf oolchuu kan kaayyeffate ta'uun himameera. Bu'uura waliigaltee kanaatiin waliin gahinsa anniisaa biyyattii fooyyessuu fi investimentii damee dhuunfaa jajjabeessuun qabeenya uumamaa biyyattii guddina itti fufiinsa qabuuf oolchuu kan oolu ta'uun himameera. Waliigalteen mallattaa'e kun qindoomina Niijeer baankii misooma Afrikaa waliin qabdu kan cimsee fi tarkaanfii biyyattiin damee dhuunfaa jajjabeessuuf fudhatte ta'uu ministeerri muummee Niijeer Alii Mahamee Laamine Zaayinee dubbataniiru. Waliigaltichi hirmaannaa dameen dhuunfaa dinagdee biyyattii keessatti qaban guddisuun sirna dinagdee dorgomaa fi tasgabbii qabuumuuf qooda olaanaa kan baatu ta'us ibsaniiru. Niijeer bara 2026tti waliin gahinsa anniisaa elektirikaa dhibbeentaa 22.5 irraa gara dhibbeentaa 30tti guddisuuf akkasumas qooda indaastiriin oomisha waliigalaa yookiin GDP biyyattii keessatti qabu dhibbeentaa 2.5 irraa gara dhibbeentaa 3.8tti guddisuuf hojjetaa kan jirtu ta'uun ibsameera. Qabeenyi kuufamaan Jaappaan muudamaa hooggansa haaraa paartii biyya bulchaa jiru hordofee guddachaa dhufuun himameera. Sanae Taakaachi hooggantuu paartii Liiberaalaa Dimokiraatik Jaappaan bulchaa jiru bakka bu'uun dhiyeenyaa muudaman keessaa tokko yoo ta'an tarkaanfii dinagdee biyyattii guddisuuf fudhataniin qabeenyi kuufamaan biyyattii guddina haaraa galmeessaa akka jiru himameera. Tarkaanfilee imaammataa gabaa bilisaa bu'uureffachuun fudhatameen biyyattiitti investoroota haaraan simatamaa akka jiranii fi qoonni damee riil isteetii teeknoolojii fi indaastiriiwwan gurguddoo keessatti qaban dabalaa jiraachuunis ibsameera. Dabalataanis bajanni mootummaa sochii biizinasii keessa galuun guddina waliigalaaf akka gumaachuu taasifamaa jiraachuun himameera. Haaluma kanaan qabeenyi kuufamaan biyyattii dhibbeentaa 4 guddachaa jiraachuun himameera. Guddina dinagdee galmaa jiru itti fufsiisuuf Sanae Taakaachi Ameerikaa waliin marii dhimma daldalaa fi taarifaa taasisuu akka qaban ogeeyyiin dinagdee biyyattii gorsaniiru. Odeeffannoon biizinasii galgala kanaa kan hanga ammaa hordoftan turee nu daawwachuu keessaniif galatoomaa. Odeeffannoon bifa biyyaatti fufaa yeroo gaarii. gammachuu onnee irraa maddu booqaa birraa bari'ee abaaboo birraa miidhagu waliin galatatu jira.
akkuma Awaash isa dhalootaaf abdii kennee dachee jiisee badhaasu ayyaanni irreechaas galataan guutuudha. Galataaf manaa baanee akkuma lagichaa yeroo walitti yaanu abjuun keenya galma ga'a. Galata kee yeroo jennu akkuma bishaanichaa qalbiin keenya ni haara. Qalbii guutuun kan facaasne firii tokkummaa keenyaan daandii mul'ata keessanii qajeelchinee milkaa'ina keessan yemmuu arginu nutis galata qabna. Jabina uumamarraa arganneen ijaaramnee aadaaf duudhaan faayamnee Awaash wajjin firoomne. Waliin taanee gara guddinaatti imalli keenya milkaa'inaati. Amantaa nurra keessaniif maatii keenya waan taataniif galata isiniif qabna. Baga ayyaana irreechaa geessan Baankii Awaash. Baankii Awaashiin guddaa galateeffannaa akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya amma immoo dabareen kan odeeffannoo ispoortiiti. Odeeffannoo ispoortii irraa kan isinitti himu immoo Annuuroo Amaanutii nu daawwadhaa isiniin jenna. Gareen biyyaalessaa kubbaa miilaa dhiirota Itoophiyaa gulaallii waancaa addunyaatiif Ruwaandaatti maleera. Tapha xumuraa gulaallii waancaa addunyaa lama kan qaban waaliyaawwan har'a sa'aatii booda Ruwaandaatti maluu isaanii Federeeshiniin kubbaa miilaa Itoophiyaa ifoomseera. Gareen biyyaalessaa Itoophiyaa roobii Burkiinaa Faasoo wajjin dilbata immoo Giinii Bisaawoo wajjin taphatu. Osoo garasittiin imaliin ibsa miidiyaaleef kan kennan leenjisaa waaliyaawwanii Masaay Tafarii taphichi sadarkaa fiifaatii fi gulaallii waancaa addunyaa itti aanuuf gahee olaanaa wanta qabuuf xiyyeeffannoo guddaa kennineef irra jedhani. Garichi jijjiiramaa irra jira kan jedhan leenjisaan kun torbee tokkoof qophii taasisaa turre tapha michoomaa taphachuuf carraaqqiin taasifne garuu nuuf hin milkoofne jedhaniiru. dorgommii waancaa shaampiyoons liigii afrikaatiin Itiyoomadin piraamiid wajjin taphata. Dorgommii waancaa shaampiyoons liigii afrikaatiin Itoophiyaa bakka bu'uun hirmaataa kan jiru kilabiin Itiyoomadin dorgommii marsaa lammaffaatiin kilaba Masree piraamiid wajjin akka taphatu mirkanaa'eera. Piraamiid dorgommii marsaa duraatiin kilaba Ruwaandaa AP arra jedhamu 5-0 mo'achuudhaan marsaa lammaffaaf kan darbe. Madin immoo kilaba Zanzibar dhaqaagalaan goolii 4-3 mo'achuudhaan tapha piraamiid qabu wajjin kan gahe. Taphni marsaa duraa garee lameenii guyyoota onkololeessa 7 hanga 9 bara 2018 jiran gidduutti kan taphatamu hogguu ta'u kan marsaa lammaffaa immoo guyyoota onkololeessa 14 hanga 17 jiran gidduutti taphatama jedhameera. Odeeffannoo atileetiksii wal qabateetti yoo dabarru immoo dorgommiilee atileetiksii xumura torbee kanaatti gaggeeffamaniin atileetonni Itoophiyaa milkaa'aniiru. Haaluma kanaan dorgommii kiiloomeetira 10 daandii irraa Roomaaniyaatti fiigameen dubartootaan atileet Madiinaa Isaa injifatteerti. Fiigicha walakkaa maaraatoonii Ispeenitti fiigameen immoo atileetonni Itoophiyaa koorniyaa lameeninuu injifataniiru. Dorgommii maaraatoonii Itileetti fiigameen immoo Habtaamnesh Tasfaayee sadarkaa tokkoffaa ba'uun xumurte. dorgommii isa biraa walakkaa maaraatoonii kaardiifitti fiigameen immoo atileet Yismaa'u Diluu olaantummaan xumureera. amma immoo odeeffannoo ispoortii biyya alaatti isinitti himna. Pirimeer liigii Ingilaandiin taphoonni torbee torbaffaa kaleessaa yoo xumuraman Maanchister Siitii, Evertonii fi Niwukaastil Yuunaayitid injifataniiru. Dirree isaatiin ala Bireentfoord wajjin kan taphate gareen Peep Guardiyoolaa Maanchister Siitiin goolii 1-0dhaan injifate. Erling Braawut Haaland immoo taphataa goolii injifannoo garee Peep Guardiyoolaa galcheedha. Tapha isa biraatiin Kiristaal Paalaas immoo imalli injifatamuu dhabuu taphoota 19 taasisaa ture Evertoniin karaatti jalaa hafeera. Kiristaal Paalaas tapha kaleessaa dirree isaatiin ala taphataa ture goolii Munoz galcheen dursaa turus gooliin Indaa'een rukuttaa peelaaltiinii fi Giriilish taphaan galchee Evertoniif dirree isaatirratti qabxii 3 argamsiifteerti. Niwukaastil Yuunaayitid immoo goolii Vooltumaadii fi Bruno Gumaaresh galcheen Nootingaam Foorestiin 2-0 injifate. La Liga Spainiin immoo Barcelonaan bara kana yeroo jalqabaatiif mo'ameera. Barcelona waggaa 10 booda Sevillaadhaan garaagarummaa goolii hedduu 4-1tiin kan mo'ame. Dabalata odeeffannoo kana immoo Tolsaa Bayyanaatu qopheesse.
Barcelonaan laaliigaa Ispeeniin garaagarummaa bal'aan mo'ame. Garichi dirreen ala Siiviyaa wajjin taphatee odoo hin eegamin 4-1 mo'ame. Erga bara 1951tti 4-0 Siiviyaan mo'ame as garee kanaan 4-1 mo'amuun isaa yeroo jalqabaatiifi. Taphatuma duraanii Barcelona Alexis Sanchez goolii jalqabaa Siiviyaan ittiin dursu peenaaliitii argatan kan galcheef. Peenaaliitii jalqabaa Siiviyaaf kan argamsiise Isaaq Roomeroon san booda tapha deebisanii injifachuunis Siiviyaaf lammeesse. Barcelonaan boqonnuma dura garaagarummicha jijjiiruuf sochii cimaa taasisee ture. Kanaanis Marcus Rashford goolii tokko galcheefiira. Taphataan Manchester United irraa ganna dabre ergisaan Barcelonaaf mallatteesse Rashford taphoota hunda garee Kaataalaaniif taphate keessaa goolii 7 irratti kallattiin hirmaachuu isaati. Kaleessa miidhamni salphaan irra ga'uu isaatiin dura tapha kurnaffaa garee Hansi Filikiif kan taphate yommuu ta'u, waliigalaan kubbaa goolii ta'an 4 mijeessee goolii 3 immoo galcheefiira. Hirmaannaa kanaanis taphattoota Barcelonaa hunda caalee jira. Boqonnaa irraa deebii Barcelonaan itti mudduun yeroo taphatu Adnaan Jaanuzaaj Alejandro Balde irratti balleessaa raawwateen peenaaliitii argatee ture. Ta'us Robert Lewandowskiin galchuu hin dandeenye. Lewandowskiin gool irraa qabee dhiituun garichi carraa ittiin walqixxaatu of jala dabarsuun ala irra deddeebiin yaaliin taasisees goolii eegaa fi ittistoota Siiviyaa bira dabruu hin dandeenye. Jose Angel Carmona fi Akor Adams goolii 3ffaa fi 4ffaa Siiviyaaf galchuun waggaa 10 booda garichi Barcelonaa harka kennachiise. Lamine Yamal fi Rafinha sababa miidhamaan kan hin taphachiisin Barcelonaan torbaanuma dabre kana Champions Leaguein PSG'n erga mo'ame booda taphoota 2 walitti aansee mo'amuu isaati. Kanaanis morkii La Ligaan carraa gara sadarkaa tokkoffaatti deebi'uu of harkaa baaseera. Real Madrid injifannoo goolii 3-1 sanbata dabre Villarreal irratti galmeesseen qabxii 21 gaachuun La Ligaa dursaa jira. Barcelonaan immoo qabxii 19 ittaana. Atletico di Madrid immoo shanaffaadha. Garichi taphoota lamaan asaanan Real Madrid fi Eintracht Frankfurt irratti goolii 10 galchuun mo'atullee kaleessa galgala Celta Vigo wajjin 1-1 walqixa ba'e. Xumura irratti immoo seeree Itaaliitiin kaleessa Naapooliin injifannoo dursummaatti isa fide yoo galmeessisu AC Milan immoo qabxii qooddateera. Tapha torbee jaaffaatiin dirree isaatti irratti Jeenuwaa kan simate Naapooliin durfamuu irraa ka'eetii goolii 2-1 kan injifate. Anguisaa fi Rasmus Hojlund immoo taphattoota goolii injifannoo kilaba Neepils galchanidha. Naapooliin qabxii 15nis seeree Itaalii dursuu eegaleera. Taphataa Arsenaal duraanii Patrick Vieiraadhaan kan leenji'u Jeenuwaan taphoota bara kana seeriyaan taphate jaaniinuu injifachuu hin dandeenye. Taphni eegamaan Juventus fi AC Milan walitti fide ammoo goolii osoo hin keessummeessin 0-0dhaan xumurame. Kabajamtoota daawwattoota keenya walumaa galatti odeeffannoon ispoortii bifa biyyaa irraatiif qopheeffanne kama gammaatti daawwattanidha. Sagantaalee keenyaaf wajjin yeroo gaarii dabarsaa isiniin jenna. kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa simbiraan gahaa jirruun amma immoo dabareen kan yeroo raaga haala qilleensaa simbiraan geenyudha. Guyyoota itti aananitti magaalota gurguddoo biyyattii keessatti raagni haala qilleensaa maal fakkaata kan jedhu daawwannee deebina.
kabajamtoota daawwattoota keenya kan hordofaa jirtanii TV Afaan Oromoo irraa tamsaasa kallattiidhaan gara keessan gahaa kan jiru tamsaasa odeeffannoo bifa biyyaati. Egaan Jamilaa bifa biyyaa marsaa jalqabaa gara xumuraatti finnee kan jiru. Tun xumuriin garuu boodarra marsaa lammataa bifa biyyaadhaan deebinee gaafa dhufnu dhimma dhuka oduu keenyaan ijoo godhannee har'a bal'inaan kaasnu daawwattoota keenyatti himna jechuudha. Egaa turtii muraasa booddee deebinee gaafa dhufnu akkuma beekamu guyyaa har'aa manni maree bakka bu'oota uummataa fi manni maree federeeshinii ifatti yaa'ii shanaffaa isaa ifatti pireezidaanti Taayyaa Asqasillaasee argamanii saaqinsa taasisanii akkasumas ammoo dhimmoota jajjaboo kallattii bara 2018 hojiilee hojjetamaniif kallattii kaaniiti kan jiran. Kallattii kanaanis egaa galmootni argamanii fi akkasumas immoo kallattiiwwan hojii gama nageenyaatiin qonnaa dinagdee biyyattii milkaa'inootu argamuu qaban karoorri jiru maali kan jedhu haasaasaan mana maree bakka bu'oota uummataa fi mana maree federeeshiniidhaaf taasisan irratti xiyyeeffachuudhaan dhuga oduu keenya isin biraan kan geenyu ta'a nu waliin tura jechuudhaan odeeffannoon keenya bifa biyyaa boqonnaa jalqabaa xumurree jira daqiiqaa muraasa booda immoo boqonnaa lammaffaa eegalla nu waliin tura.
Maatiin nagaa jenne, waatiin nagaa jenne, warri nagaa jenne, biyyi nagaa jenne. deebii walitti deebinee jirra kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa TV afaan Oromoorraa boqonnaa lammaffaa odeeffannoo keenya garagaraa qindeeffannee ammas walitti deebinee jirra odeeffannoo keenya boqonnaa lammaffaa eegaluun duratti ijoo isaanii dursuun eegalla. Guddina dinagdee abdachiisaa bara 2017tti galmaa'ee bara 2018tti caalaatti cimsuuf akka hojjetamu pireezidaantii Taayyaa Asqasillaasee hubachiisan.
mootummaan rakkoolee nageenyaa karaa marii nagaa fi araaraan akka furaman hojii eegalee cimsee kan itti fufu ta'uu pirezidaant Taayyaa Asqasillaaseen himan. chaanaaliin TV paarlaamaa hojii eegaluun lammiileen seerotaa fi labsiiwwan bahan irratti hubannoo gahaa akka argatan kan gargaaru ta'uun himame. Maddeen alaatiin immoo Kooriyaan kaabaa hojii oomisha meeshaalee waraanaa cimsitee itti fufuun himame. Daawwattoota kunneen oduu ijoo bifa biyyaa marsaa lammataaf qabannidha. Kanaan dabalatatti immoo dhuka oduu qabna. Egaa dhuka oduu keenyaan jalqaba marsaa duraa dhuma irratti isinitti himneeti kan jirru. Egaa dhuki oduu keenyaarra ijoo godhatee kan inni irratti xiyyeeffatu dhimma baniinsa yaa'ii mana maree federeeshinii fi yaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa shanaffaa yookaan isa dhumaa irratti pireezidaantiin biyyattii Taayyaa Asqasillaasee dhimmoota kaasanidha jechuudha. Dhimmoota xiyyeeffannoo itti kennan hunda kaasuudhaan oduu keenya dhuka oduu keenyaan bal'inaan kan isin biraan geenyu ta'a. Ammaaf oduu gaggabaaboo qabannee kan dursinu ta'a. Odeeffannoo keenya gaggabaaboo jalqabaaf filanne yoo gallu diinagdeen Itoophiyaa fooyya'insa diinagdee goroo hordofuun guddina si'ataa galmeessisaa jiraachuu pireezidaantiin Riippaabilika Dimokiraatawaa Federaalaa Itoophiyaa Taayyaa Asqasillaasee himanii yaa'iin waloo mana maree federeeshinii mana maree bakka bu'oota uummataa bara hojii shanaffaa bakka pireezidaant Taayyaa Asqasillaasee fi ministeerri muummee Abiy Ahmed argamanitti har'a ifatti gaggeeffameera. Pireezidaant Taayyaa Asqasillaasee yaa'ii waloo kanaa jalqabsiisuun kallattii ijoo mootummaa bara bajataa 2018 irratti xiyyeeffachuun haasaa taasisaniiru. Haasaa isaaniin bara bajataa 2017 keessa diinagdeen Itoophiyaa guddina abdachiisaa galmeessuu himaniiru. Mootummaan diinagdee biyyattii dhiibbaa idaa jalaa baasuun guddina diinagdee waaressuu irratti hojiilee hedduu hojjechuus himaniiru. Bara bajataa 2018tis guddina eegalame itti fufsiisuu fi badhaadhina biyyattii mirkaneessuuf kallattii ijoo akeekanii jiru. Gama biraan immoo hulaa galaanaa argachuudhaafis hojiileen eegalamanis cimanii itti fufuudha kan isaan jedhan. Yeroo ammaas carraaqqii itti fufeen dhimmi hulaa galaanaa amansiisaa fi fullaa'insa qabu argachuu sadarkaa olaanaarra gaheeraa jedhan. Fudhatamni isaas sadarkaa idil addunyaatti dabalaa dhufuu haasaa taasisaniin ibsanii jiru. Naannolee gidduutti qoodinsaa fi deeggarsa bajataa haqa qabeessa mirkaneessuun sirna federaalaa cimaaf bu'uura ta'uudha kan himame. Koreen deeggarsa bajataa fi galii waloo mana marii federeeshinii wixinee bajataa deeggarsaa fi galii waloo irratti mari'ateera. Walitti qabaa itti aanaan korichaa kan ta'an pireezidaantiin naannoo Beenishaangul Gumuz Ashaadlii Hasan naannolee gidduutti qoodinsaa fi deeggarsa bajataa haqa qabeessa mirkaneessuun sirna federaalaa cimaa bu'uura ta'uu himaniitii jiru. Jijjiirama akka biyyaatti uumamee hordofees bara 2012tti gaheen bajataa naannolee birrii biiliyoona 4.2 turerraa bara 2017tti gara birrii biiliyoona 91.7tti guddachuun eerame. Herrega qoodinsa bajataa deeggarsa fooyyeessuun hojii ijoo bara kanaa keessaa tokko ta'uun himameera.
Itoophiyaan waggoota muraasa darban kunuunsa fayyaa sadarkaa jalqabaa bu'aa gaarii galmeessisuu ministeerri fayyaa beeksise. Ministeerri fayyaa Inistituutii kunuunsa fayyaa sadarkaa jalqabaa addunyaa wajjin ta'uudhaan yaa'ii lammaffaan kunuunsa fayyaa sadarkaa jalqabaa Finfinneetti geggeeffamu eegaleera. Yaa'ichi guyyoota afuriif haga fulbaana 30tti itti fufadha kan jedhame. Yaa'icha irrattis hooggantoonni fayyaa biyyoota garaagaraa hayyoonnii fi qorattoonni dabichaa hirmaachaa jiru. Yaa'icha irratti haasaa kan taasisan ministeerri fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa Itoophiyaan waggoota muraasa darban kunuunsa fayyaa sadarkaa jalqabaa irratti bu'aa guddaa galmeessiteetti jedhan. Keessattuu lammiileen miliyoona 60 ta'an inshuraansii fayyaa hawaasaan fayyadamoo ta'uudha kan himanii hojii kana caalaatti cimsuuf ammoo xiyyeeffannoo addaan ni hojjetama jedhaniiru. Daayirektarri olaanaan Inistituutii kunuunsa fayyaa sadarkaa jalqabaa addunyaa Dr. Abinnet Zallaqaa kunuunsi fayyaa sadarkaa jalqabaa damee fayyaa biyya tokkoof murteessaa ta'uu hubachiisanii haqa qabeessummaa damichaa mirkaneessuufis immoo kunuunsa sadarkaa jalqabaa irratti xiyyeeffatamuu akka qabu dubbatan. Xumuramuun ijaarsa hidha haaromsaa guddichaa Itoophiyaa Waashingtan DC'tti kabajame. Sagantaa kanarratti Ameerikaatti ambaasaaddar Itoophiyaa Binnaalf Andu'aalam dabalatee ambaasaaddoroonni biyyoota yaa'aa gadii lammiileen Itoophiyaa biyyattii jiraatan akkasumas qorattoonni damee bishaanii argamaniiru. Lammiileen Itoophiyaa saganticha irratti argamanis hidhaan haaromsa Itoophiyaa garaagarummaa ilaalcha siyaasaa tokko malee hirmaannaa lammiilee fi hawaasa diyaasporaa mirkaa'uu danda'eera jedhanii hidhaan haaromsa Itoophiyaaf abdii guddina dinagdee egeree ta'us dubbatan. Ameerikaatti ambaasaaddar Itoophiyaa Binnaalf Andu'aalam gama isaaniitiin hidha haaromsaa ol ka'iinsa Itoophiyaa kan dhugoomsuu fi sochii paan afrikaanizimii kan dammaqsee ta'uu ibsaniiru. Hawaasa diyaasporaa Itoophiyaa ijaarsa hidhaa irratti qooda isaanii bahatanis galateeffataniiru. Nigaat Baqqaanaatu gabaase. Marii biyyaalessaa keessatti hirmaannaan qaamolee hundaa mirkaneessuun nageenya cimsuu fi ijaarsa biyyaaf murteessaa ta'uu himamee jira. Koomishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa mata duree gahee dubartootaa dargaggootaa qaama miidhamtoota marii biyyaalessaa bu'aa qabeessaaf jedhuun magaalaa Harariitti waajjira waltajjii mariin gaggeeffameeti kan jiru. Dubartoonni dargaggoonni fi qaama miidhamtoonni naannoo Hararii fi bulchiinsa magaalaa Dirree Dawaarraa walitti dhufan waltajjii marii guyyoota lamaaf gaggeeffame kanarratti hirmaataniiru. Hirmaattonni marichaa kunneen marii biyyaalessaa kanatti hirmaachuun rakkoolee akka biyyaatti jiran walumaan furuuf akka gargaaru dubbataniiru. Marii biyyaalessaa hundi irratti hirmaatu nageenya cimsuu fi biyya ijaaruuf murteessaa waan ta'eef hirmaannaan hawaasaa itti fufuu akka qabus dhaamaniiru. Koomishiniin marii biyyaalessaatti ogeessi olaanaan koominikeeshinii Fireessannaayee Gabayyoo koomishinichi hirmaannaa qaama hundaa mirkaneessuuf hojiilee hedduu hojjechaa dubbataniiti kan isaan jiranii. Marii biyyaalessaa keessattis qaamoleen hawaasaa hundumtuu akka hirmaatan haalli mijataan uumamuus dubbataniiru. Agarsiisni turizimii barattoonni qabeenya turizimii biyyattii akka beekan godhuu irratti xiyyeeffate itti fufiinsaan akka geggeeffamu eegale. Ministeerri turizimii magaalaa Finfinnee mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Taaddasaa Birruutii hambaalee Itoophiyaa yuuneeskootti galmeessistee agarsiisichaaf dhiyaateera. Agarsiisa socho'aa kanarratti qabeenya yuuneskoon galmaan 12 bakkeewwan seenaa haaromfaman hambaalee Kiiliyaa fi isaan biroo 18 suuraa fi viidiyoodhaan waraabamanii dhihaatanii jiru. Daayirektarri mana barumsaa sadarkaa lammaffaan Jeneraal Taaddasaa Birruun Saamu'eel Dinagaa agarsiisa socho'aa kun barattoonni hambaalee biyyaalessaa akka beekanii fi akka hubatan taasisuun jaalala biyyaa akka horatanis taasisaadha kan isaan jedhan.
Kaayyoon agarsiisichaa barattoonni qabeenya turizimii fi hambaalee biyyattii beekuun akka beeksisan gochuuf ta'uu kan himan ammoo hoogganaa sabquunnamtii ministeera turizimii Alamaayyoo Geetaachooti. Agarsiisichi kanaan duras manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa Minilikii fi Tuqur Ambassaattis dhiyaachuu yaadachiisanii jiru. Yeroo itti aanus mana barumsaa Boolee sadarkaa lammaffaatti akka dhiyaatu himanii jiru. Hojiileen hambaalee turizimii beeksisuu kun dhaloota haaraaf xiyyeeffannoo kennuun cimee kan itti fufu ta'uunis himameera. Odeeffannoo maddeen alaarraa argannetti hojjeenu saayintistoonni fayyaa 3 badhaasa Noobeelii damee fayyaa bara 2025 injifatan. Saayintistoonni damee waloon badhaasa ulfinaa guddaa kana injifatan keessaa 2 lammii Ameerikaa yommuu ta'an inni tokko lammii Jaappaanii ta'uun himameera. Saayintistoonni kunnees Meerii Burunkoo, Ferd Raamsii Deelii fi Simoon Saakaaguuchi saayintistoota sadeen badhaasicha waloon injifatan yommuu ta'anii qorannoon dandamannaa dhukkuboota irrattis hojjetaman badhaasicha akka injifatan taasisuudha kan himame. Waliigalaan akka lakkoofsa warra Awurooppaa bara 19 irraa eegalee badhaasichi yeroo 116 kennameera. Kana baranaa dabalatee qorattoonni damee fayyaa 231 haga ammaatti badhaasicha injifachuun looreetii fayyaa addunyaa jedhamanii jiru. Roobii kan keemistirii kamisa kan ogbarruu akka ifoomuudha kan himame barana haalaan eegamaa kan jiruu fi ulfina guddaa kan qabu badhaasni Noobeelii nageenya ammoo jimaata dhufuu himama. Badhaasichaaf pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp tilmaamni injifannoo akka argatan ibsamuu Reuters kan gabaase. Kooriyaan kaabaa hojii oomisha meeshaalee waraanaa cimsitee itti fufuun himame. Hoogganaan biyyattii doonii waraanaa eebbisiisaniiti kan jiranii. Diroonii waraanaa haaraan eebbisiisan aggaammii kamiyyuu qolachuuf murteessaa ta'uu ibsaniiti jiru. Eebba doonii waraanaa kana dabalatatti hoogganaan biyyattii Kim Jong-un agarsiisa oomisha meeshaalee waraanaa biyyattii irrattis argamaniiru jedhameera. Hojiin eebba doonii waraanaa dabalatatti immoo hoogganaan biyyattii argamuun kan himamee jiru yoo ta'u doonii waraanaa daran ammayyaa akka ta'e himamuudhaan eebbifamtee kan jirtu toonii 5,000 akka ulfaattus himamee jira. Hojii biyyattiin gama ittisa ishee cimsuutiin hojjettee ijaarsa dahoo qubsuma Ameerikaa Kooriyaa kibbaatti raawwatameen wal qabate aggammiin achirraa dhufuu danda'u qolachuu akka dandeessisu eeraniiru. Sochii Ameerikaan naannawichatti taasiftu xiyyeeffannoo addaan hordofaa jiraachuus hubachiisaniiru. Ameerikaan dahoo loltummaa ollaa Kooriyaa kaabaa kan taate Kooriyaa kibbattis ijaartee keessa loltoota 28 ol akka qabdu yaadachiisuun AFPdha kan gabaase.
Daawwattoota keenya yeroo itti dhuka oduu keenya simbiraan geenyurra geenya jirra. Egaa galumsa irratti dhimmi dhuka oduu keenya Jamila dhimma akka biyyaatti har'a pireezidaant Taayyaa Asqasillaaseen ifatti mana maree federeeshinii fi mana maree bakka bu'oota uummataa yeroo jalqabsiisan dhimmoota gurguddoo kaasaniiti kan jiran. Dhuka oduu keenyaan kanarratti kan xiyyeeffannoo akka ta'e immoo daawwattoota keenya biraan jalqabatti ittiin geenyeeti jira. Egaa kanumaa wal qabate ammoo mootummaan rakkoolee nageenyaa karaa marii nagaa fi araaraan akka furaman hojiilee eegale cimsee akka itti fufu pireezidaant Taayyaa Asqasillaasee himaniiru. Bu'uurri hariiroo alaa Itoophiyaa faayidaa biyyaalessaa kan jedhan pireezidaantichi Itoophiyaan qabeenya ishee daangaa cehan haqaan fayyadamuu cinaattis biyyattiin ulaa galaanaa akka argattu kutannoon hojjetamaa jiraachuudha kan dubbatan. Sirna baniinsa mana marii bakka bu'oota uummataa fi mana marii federeeshinii hojii shanaffaa geggeeffameeti kan jiru. Dhimma kana bal'inaan ammoo riippoortarri keenya Muzayyin Maammaa qindeessee jira. Hordofna. Sirni baniinsaa mana marii bakka bu'oota uummataa fi mana marii federeeshinii bara hojii shanaffaan bakka pireezidaant Taayyaa Asqasillaasee, ministeerri muummee Abiyyi Ahmadii fi miseensonni mana marii lamaanii akkasumas keessummoonni affeeraman biroo argamanitti gaggeeffameera. Sirna baniinsaa bara hojii shanaffaa manneen marii lamaanii irratti haasaa kan taasisan pireezidaant Taayyeen walgahiin manneen marii lamaanii kun yeroo ijaarsiidha guddicha haaromsa Itoophiyaa eebbifamee fi piroojeektoonni biyyaalessaa gurguddoon ijaarsi isaanii eegalameetti taa'amuun adda isa taasisaa jedhanii jiru. Bu'uurri hariiroo alaa Itoophiyaa faayidaa biyyaalessaa fi kabaja lammiileetii kan jedhan pireezidaant Taayyeen Itoophiyaan qabeenya ishee daangaa ce'an haqaan fayyadamuun cinaatti biyyattiin ulaa galaanaa akka argattu kutannoon hojjetamaa jiraachuu dubbatanii jiru. በድንበር ተሻጋሪ ሀብቶቿ ፍትሃዊ ተጠቃሚነትን ስትቀበል በዛው ልኬታም አስተማማኝ የባህር በር የማግኘት መብቷን ማረጋገጥ ይኖርባታል። biyyi keenya qabeenya ishee daangaa ce'an irratti haqaan itti fayyadamuu yoo fudhattu gituma sanaan mirga ulaa galaanaa amansiisaa argachuu ishees mirkaneeffachuu qabdi. mootummaan dhimma jiraachuu dhabuu Itoophiyaa kan ta'e gama qabeenya bishaan lamaanii mirkaneessuutiin tattaaffii karaa nagaa fi dippiloomaasii addaan hin cinne taasisaa jira. Tattaaffiiwwan hanga ammaatti taasifamaniin bu'aaleen gurguddoo sadi galmeessuun danda'amee jira. Kan jalqabaa hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa rakkoolee isa mudatan keessaa baasuun xumuruun sirna ho'aan eebbisuu dandeenyee jirra. Kan lammataa dhimma ulaa galaanaa argachuu sadarkaa olaanaatti ceesisnee jirra. Gaafiin haqaa keenya kunis hawaasa addunyaa biratti fudhatama argachaa dhufee jira. Kan sadaffaa lammiilee biyya alaatti rakkoof saaxilaman kabajaan gara biyyaatti kan deebi'an yoo ta'u gara fuula duraattis hojiin kun cimee itti fufa. እና ለችግር የተጋለጡ ዜጎች በክብር ወደ ሀገር የተመለሱ ሲሆን ለወደፊትም ይኸው ተጠናክሮ የሚቀጥል ይሆናል። mootummaan nageenya waaraa mirkaneessuudhaafis kutannoon hojjechaa turuu kan himan pireezidaant Taayyeen bara 2018 rakkooleen nageenyaa karaa marii nagaa fi araaraan akka furaman hojiin hojjetamu cimee kan itti fufu ta'uu ibsanii jiru. በየቦታው የሚታዩ ግጭቶችን በኃይል ማረቅ ማስተካከል የሚቻል ቢሆንም walitti bu'iinsota iddoowwan garagaraatti mul'atan humnaan sirreessuun kan danda'amu ta'us mootummaan nageenyi waaraan kan mirkanaa'u garuu karaa nagaatiin ta'uu ni amana. Kanaanis filannoowwan araaraa fi nagaa hordofuun nageenya biyya keenyaa amansiisaa gochuuf hojjechaa jira. Mootummaan sochiilee humnaa yeroo adda addaa mul'atan dhaabuuf dandeettii ammayyaa qabaatus walitti bu'iinsa har'a injifachuun dhaloota boruuf haaloo hin dhaalchisnu jechuudhaan adeemsa nageenya waaraa filatee jira. Kunis waliigaltee biyyaalessaa uumuun bu'aan biyya cimtuu ijaaruuf qabu olaanaadha. Carraa kana fayyadamuun milkaa'ina marii biyyaalessaaf uummanni fi hayyoonni ga'ee isaanii akka baatan waamichan dhiyeessa. የሚበጅ አካሄድን መርጧል። kana malees sirna bulchiinsa gaarii diriirsuun komii gama tajaajilaan jiru furuudhaaf ni hojjetamas jedhan. ለህዝብ የቀረበና ለህግ የታመነ አስተዳደር bulchiinsi uummatatti dhiyaatuu fi seeraaf amaname imala gara badhaadhinaatti taasifamuuf murteessaadha. Mootummaan kana dhugoomsuudhaafis hammattoowwan bulchiinsaa fooyyessuun qindoomina dhaabbilee cimsuun akkasumas dameelee wal fakkaatan bakka tokkotti fiduun bu'a qabeessa akka ta'an taasisee jira. Bulchiinsi gaariin utubaa siyaasa ammayyaa ta'uus mootummaan ni hubata. Tajaajila uummataa ammayyeessuuf tarsimoo dijitaal Itiyoophiyaatiin bu'aaleen jajjabeessaan galmaa'ee jira. Yeroo itti aanuttis tarsimoo dijitaalaa 2030tiin bu'aa kana guddisuuf ni hojjetama. በ2030 ዲጂታል ስትራቴጂ ይህን ውጤት ወደ ላቀ ደረጃ ለማሸጋገር ይሰራል።
hojiin dhaabbileen aadaa sirna haqaa keessatti gahee isaanii akka baatan gochuuf eegalames cimee kan itti fufu ta'us pirezidaant Taayyeen haasaa isaanii walgahii mana marii bakka bu'oota uummataa fi mana maree federeeshinii irratti taasisan kanaan ibsaniiru. Tarkaanfilee dinagdee Itoophiyaa hirkattummaa jalaa baasuudhaaf fudhatameen dameewwan misoomaa hundarrattis milkaa'inni abdachiisaan galmaa'aa akka jiru pirezidaant Taayyee Asqasillaaseen himaniiru. Bara bajataa kanattis milkaa'inoota galmaan itti fufsiisuu fi hanqinoota jiran furuuf mootummaan xiyyeeffannaan kan hojjetu ta'uus ibsaniiru. Siinaa Sangalma. Tarkaanfilee mootummaan Itoophiyaa dinagdee biyyattii hirkattummaa jalaa baasuun fudhateen dameewwan misoomaa hundarratti milkaa'inni abdachiisaan galmaa'aa akka jiru pirezidaant Taayyee Asqasillaasee himaniiru. Keessumattuu fooyyessi dinagdee gooroo guutuun qorannoo bu'uureffachuun hojiirra oolee fi fooyyessa dinagdee mandhaleetiin kuufamni maallaqa baankilee fi sharafni oomisha alaa irraa argamu sadarkaa olaanaan guddachuu dubbataniiru. የባንክ ብድር 822.8 ቢሊዮን ተለቋል። bara 2017 liqiin baankii birrii biiliyoona 822.8 gadi lakkifamee jira. Kana keessaa 3/4 yookiin 77 liqii damee dhuunfaaf kennameedha. Bara bajataa 2017tti seenaa Itoophiyaa keessatti isa jalqabaa kan ta'e sharafa alaa irraa doolaarri biiliyoona 8.3 argamee jira. 3 ቢሊዮን ዶላር ከውጪ ንግድ ተገኝቷል። Guddinni dinagdee galmaa jiru kun humnoota misoomaa jiran adda baasuu fi sirnaan fayyadamuu kan bu'uureffate ta'us pirezidaant Taayyeen ibsaniiru. የኢኮኖሚ ለውጡ መሰረቶችም jijjiiramni dinagdee kun humna misoomaa jiru adda baasanii beekuu, rakkoolee keessatti carraalee jiran ilaaluu, kalaqaa fi saffisaan tumsaa fi humnoota adda addaa walitti fiduu akkasumas galma misoomaa fullaa irratti kan xiyyeeffatanidha. xiyyeeffannaa fi kallattiin misoomaa Itoophiyaa dameewwan misoomaa muraasa irraa gara dameewwan misoomaa damdaneessatti guddachuu kan bu'uureffate ta'us dubbataniiru. የማዕድን ጥሪታችንን ወደ ወሳኝ የሀብት ምንጭ qabeenya albuudaa gara dinagdee murteessaatti jijjiiruu, qabeenya turizimii guddina saffisaaf oolchuun haala jireenya uummataa keenya fooyyessuu fi fayyadamummaa itti fufiinsa qabu mirkaneessuuf tattaaffii olaanaan taasifamee jira. Dinagdeen Itoophiyaa baroota dheeraaf rakkoolee caaseffamaan wal qabataniin xaxamee ture biyyattii dhiibbaa liqii alaaf kan saaxile ta'uu kan himan pirezidaant Taayyeen tarkaanfilee barii jijjiiramaa irraa eegaluun fudhatamaniin Itoophiyaan imala badhaadhinaa abdachiisarraa akka jirtu ibsaniiru. Wayitaa ammaa dameewwan misoomaa kanneen akka qonnaa, indaastirii, turizimii, albuudaa fi isaan biroo milkaa'ina abdachiisaa galmeessaa akka jiran dubbataniiru. Tarkaanfii qaala'insa jireenyaa hir'isuu fudhatameen bu'aa gaariin galmaa akka jiruu fi bara bajataa 2018ttis milkaa'inoota dameewwan misoomaa adda addaa irratti galmaan itti fufsiisuuf mootummaan xiyyeeffannaan kan hojjetu ta'uu pirezidaant Taayyee Asqasillaasee mirkaneessaniiru. Oomishaa fi oomishtummaa qonnaa dabaluun wabii fi walabummaa nyaataa mirkaneessuun dhimma ijoo kallattii xiyyeeffannoo mootummaa ta'uu hubachiisaniiru. Tafarii Gammee dabalata qaba. walgahii waloo mana maree bakka bu'oota uummataa fi mana maree federeeshinii jaaffaa bara hojii shanaffaan hojii bara kanaa pirezidaanti Taayyee Asqasillaaseetiin ifatti banamee jira. Pirezidaanti Taayyee Asqasillaasee walgahii kana wayita banan mootummaan bara hojii 2018 oomishaa fi oomishtummaa fooyyessuuf sosochii olaanaa fi daandii tarsimaa ta'e ni fayyadama jedhanii jiru. በ2018 በጀት ዓመት 9 በመቶ ጠቅላላ የሀገር ውስጥ ምርት እድገትን ለማረጋገጥም ይተጋል። mootummaan bara hojii 2018 guddina diinagdee dhibbeentaa 9 galmeessuuf ni hojjeta. Kana milkeessuuf mootummaan oomisha qulqullinaa fi baay'ina isaanii dabala. Alergii dorgomaa ta'e tooftaalee diinagdee saffisiisuuf ooluu ni dhugoomsa. Akeekaawwan oomisha dabalan tarsiimoo dameewwan dhuunfaa hirmaachisan fayyadamuun investimentii fi qusannaa biyyaalessaa gochatti jijjiiruuf ni hojjetama. mootummaan rakkoo diinagdee gama oomishaa ittisuuf qonna ammayyeessuu fi qaala'insa jireenyaa furuuf cichoominaan hojjetas jedhan. ግብርናችን በተፈጥሮ ላይ መሰረታዊ ፍላጎቶቻችን ደግሞ በውጭ ምርቶች ላይ ጥገኛ በመሆናቸው ለዓለም አቀፋዊ ተለዋዋጭ ሁኔታዎች ተጋላጭ አድርጎናል። qonni keenya uumama irratti fedhiin bu'uuraa keenya immoo oomisha alaa irratti hirkataa ta'uun keenya haalota jijjiirraa addunyaatiif nu saaxilee jira. Kanaaf mootummaan diinagdee dorgomaa dhugoomsuuf oomisha qonnaa daran saffisiisuuf ni hojjeta. oomisha dabaluun tooftaalee qonna haaraa hordofuun kan hojjetamu taas jedhanii jiru. ምርታማነትን በማሳደግ አቅርቦትን በማሻሻል የዋጋ ግሽበትን ትንተና አቅምን በማዳበር የግብይት ስርዓቱን በማዛመን እንዲሁም በከተማ ግብርና
በሌማት ትሩፋት oomisha guddisuun dhiyeessii fooyyessuun qaala'insa gatii fooyyessuuf sirna bittaa fooyyessuuf qonna magaalaaf maaddii guutuu fi oomishaalee indaastiriis dabaluun qaala'insa jireenyaa lammiilee rakkise hir'isuuf mootummaan itti fufiinsaan ni hojjeta. Hojiilee qonnaa roga hundaan fayyadamuun bu'aa barbaachisu argamsiisuufis kan hojjetamu akka ta'e himanii jiru. የግብርናው የልማት ዘርፍ ሁለንተናዊ ብልጽግናን ለማረጋገጥ ወሳኝ መሆኑን መንግስት በእጅጉ ያምናል። Hojiin misooma qonnaa badhaadhina damdaneessaa dhugoomsuuf murteessaa ta'uu mootummaan ni amana. Bara qonni keenya oomisha aadaa keessaa bahuun tumsa teeknooloojii, faayinaansii fi misoomaa dandeettiitiin akka deeggaramu xiyyeeffannoo addaan ni hojjetama. Guddina dhibbeentaa 6.8 akka galmeessu ni taasifama. Wabii nyaataa mirkaneessuuf hojiilee qonna jallisiitiif xiyyeeffannoon kan kennamu akka ta'e seeranii jiru. Galteewwan qonnaa biyya keessatti oomishuu keessattuu warshaa oomisha xaa'oo karoorfame hatattamaan akka xumuramu taasisuuf kan hojjetamu akka ta'e seeranii jiru. Bu'aawwan gama hawaasummaan baroota darban argaman bara kanas milkeessuudhaaf xiyyeeffannoon kan hojjetaman ta'uu pirezidaantii Itoophiyaa Taayyaa Asqasillaaseen himanii jiru. Mootummaan bara 2018ttis bu'uuraalee misoomaa hawaasummaa fooyyessuuf cimee hojjetaadha kan isaan jedhan. Haasawaa pirezidaantii Taayyaa Asqasillaaseen taasisan keessaa immoo dhimmoota misooma hawaasaan wal qabatan saxxoota shoomaa akka taanutti qindeessee jira. Pirezidaantii Itoophiyaa Taayyaa Asqasillaasee mana maree bakka bu'oota uummataa fi mana maree federeeshiniitti argamuun dhimmoota xiyyeeffannoo mootummaan hojjetaman irratti haasawaa taasisaniiru. Hojiin gama hawaasummaan hojjetaman bu'aa qabeessa ta'uu kan dubbatan pirezidaantii Taayyaa Asqasillaasee qulqullina barnootaa mirkaneessuuf hojiin eegalame bara kana xiyyeeffannoo addaan kan itti fufu ta'uu ibsan. በማህበራዊ ዘርፍ በርካታ ውጤታማ ተግባራት ተመዝግበዋል። በትውልዶች ውስጥ የሚስተዋለው የእሴት መሸርሸር ዋነኛ መነሻው የትምህርት ጥራት ችግር gama seektara hawaasummaan bu'aawwan jajjabeessoon hedduun galmaa'anii jiru. Rakkoon guddaan dhaloota gidduutti akka uumamu kan taasisu keessaa dhabamuun qulqullina barnootaa tokko akka ta'e mootummaan ni amana. Hanqina kana furuuf mootummaan barnoota irratti xiyyeeffannoo addaa kennee hojjetaa jira. Imaammataa fi tarsiimoo barnootaa baasuun hojiirra oolchaa jira. Barnoonni dhalootaaf mata duree jedhuun hawaasa sochoosuun waliin gahinsa barnootaa irratti hojii guddaa hojjeteera. Bara kanas xiyyeeffannoo addaan kan hojjetu. Hojii gama fayyaan hojjetamaa jiru dhukkuba dursanii ittisuun dabalata yaalanii fayyisuu irrattis xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'uu dubbataniiru. መንግስት በጤናው ዘርፍ ባለፉት ዓመታት የተመዘገቡትን ስኬቶች መነሻ በማድረግ ክፍተቶቹን የመሙላት ስራ ሰርቷል። mootummaan hojii gama fayyaa baroota darban hojjetaman giddugaleeffachuun hanqina jiru guutaa jira. Dhukkuba ittisuun dabalata yaalanii fayyisuu irratti sirnaan hojjechaa jira. Bara kana haadholiin akka dhaabbilee fayyaatti dahan talaallii ijoollee cimsee kan itti fufuu fi dhaabbilee fayyaa ni babal'isa. Qoricha biyya keessatti ni oomisha. Meeshaalee yaalaa barbaachisu ni guuta. Dargaggoota fi qaama miidhamtoota irrattis caalmaan hojjetamuu akka qabu Taayyaa Asqasillaasee ibsan. በሚያከናውናቸው ተግባራት ሁሉ ዋና መገለጫው አካታችነት ነው። Hojiiwwan mootummaan hojjetu keessaa inni guddaan hunda kan hirmaachise ta'uudha. Daa'imman, dubartoonni, qaama miidhamtoonni, dargaggoonni, maanguddoonni fi namoonni biyyaaf oolmaa guddaa oolan xiyyeeffannoo argatanii jiru. Dubartoonni fi dargaggoonni murtee kennuu irratti xiyyeeffannoon ni hojjetama. Hojii jireenya hawaasaa fooyyessan kan akka bishaan dhugaatii irratti xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'uu simaniiru. በከተማና በገጠር የንጹህ ውሃ መጠጥ ውሃ አቅርቦት ሽፋንን በአገር አቀፍ ደረጃ ለማሻሻል ይሰራል። Magaalaa fi baadiyyaatti waliin gahinsa bishaan dhugaatii fooyyessuuf akka biyyaatti ni hojjetama. Kennaawwan jabaa qabnu sirnaan itti fayyadamna ni tursiisna. Mootummaan injifannoowwan bara 2017 fi 2018 galmeessisee cimsee kan itti fufu ta'uu pirezidaantii Itoophiyaa Taayyaa Asqasillaasee haasawaa mana maree lamaaniif taasisaniin himaniiru. Daawwattoota keenya kan hordofaa jirtanii TV Afaan Oromoorraa bifa biyyaa simbiraan gahaa jirrudha. Waan wajjin taataniif galatoomaa isiniin jenna. Ammas odeeffannoon keenya itti fufa. Egaa har'a chaanaaliin ETV Paarlaamaa ifatti eebbifameeti kan jiru. Egaa chaanaalicha immoo walitti dhufeenya mootummaa fi uummata gidduutti gumaacha olaanaa akka bahatudha kan himamaa ture jechuudha. Egaa oduuwwan kanaan wal qabatan ammoo kan itti simbiraan geenyu ta'a. Chaanaaliin Paarlaamaa Koorporeeshinii Biroodkaastingii Itoophiyaa hojiin eegaluun lammiileen seerotaa fi labsiiwwan bahan irratti hubannoo gahaa akka argatan kan gargaaru ta'uu afayaa'iin mana maree bakka bu'oota uummataa Taaggasa Caafoo himaniiru.
Chaanaaliin paarlaamaa koorporeeshinii biroodkaastingii Itoophiyaa bakka hooggantoonni mootummaa olaanoo argamanitti eebbifamuun ifatti hojii eegalee jira. Dhimma kana irratti immoo Saxxoota Shoomaa bal'ina isaa qindeessee jira daawwan. Manni maree bakka bu'oota uummataa fi EBC waliin ta'uun chaanaalii paarlaamaa banee yaaleerra turuun isaa ni yaadatama. Haaluma kanaan chaanaaliin paarlaamaa kun guyyaa har'aa bakka afayaa'iin mana maree bakka bu'oota uummataa Taaggasaa Caafoo miseensonni mana marichaa hooggantoonni olaanoon federaalaa fi EBC argamanitti eebbifameera. Eebba kanarratti afayaa'iin mana marichaa Taaggasaa Caafoo qaamni Itoophiyaa hoogganu heddumina keessummeessuun dirqama akka ta'e himanii chaanaaliin banames heddumina kana sirnaan calaqqisiisuuf akka gargaaru himaniiru. ኢትዮጵያን የሚመራ አካል ይህን ብዝሃነትን ተቀብሎ በዚህ ብዝሃነት ለሁሉም qaamni Itoophiyaa hoogganu heddumina fudhachuun carraa hundaaf uumuu qaba. Haala kanaan hoogganuu qaba. Heddumina fudhachuu fi keessummeessuun dirqama ta'a. Manni marichaa yaadota haaraas keessummeessuu qaba. Kallattii saboota sablammoota amantaa bakka bu'iinsa hundaa xiyyeeffachuun murteessaadha. Chaanaaliin baname hirmaannaa uummataa akka cimsu ibsan. ዛሬ በይፋ የምንጀምረው የኢቢሲ የፓርላማ ፕሮግራም ቅድም እንዳነሳው chaanaaliin ETV paarlaamaa har'a eebbisne fakkeenya warra Hindii Kaanaadaa qabanirraa ilaalleeti. Uummanni sirnaan akka hojii mana marichaa irratti hirmaatu gochuu fi sagaleen hedduun akka dhaga'amuuf baay'ee kan fayyadudha. Koreen dhaabbii ajandaa garaagaraa irratti kallattiin kan mari'atu ta'a. Iftoomina gama labsiiwwanii seerotaa wixineewwanii irratti kan kennu ta'a. Koreen dhaabbii dhimmoota garaagaraa mana marichaa hojiiwwan hojjetanis iftoominni akka jiraatu taasisa jedhan. በሌላ በኩል ደግሞ አስፈጻሚ አካላት እና ህግ ተርጓሚውም አካላት የሚሰራቸው ስራዎች qaamni hojii raawwachiisuu fi qaamni seera hiiku hojii hojjetu asumatti ni gamaaggamu, ni to'atu, ni deeggaru. Hojii raawwachiistuus waamuun irratti ni mari'atama. Kutaaleen hawaasaa muraasa waliin mari'achuun baay'ee kan deeggarudha. Hojii raawwachiiftuu fi tajaajilamaan wal arguuf carraa kan uumu ta'uu himaniiru. Manni marichaa aadaa dimokiraasii gajjallaa eegalee guddisuuf dhaloota lafarraa dhufu irratti hojjechuuf miidiyaalee biroo kan akka reediyoo irrattis hojjechuun murteessaa ta'uu himameera. Chaanaaliin paarlaamaa eebbifames walgahii baniinsa mana maree lamaanii guyyaa irraa adeemsifamu kallattiin tamsaasuuf kan eegalu ta'uun himameera. በጣም አድርገን ነው የምናመሰግነው። መልካም የሥራ ዘመን እንዲሆን። Odudhuma wal fakkaatuun akka biyyaatti tattaaffii Itoophiyaa sabdanittii fi sirna dimookiraasii lafa qabsiisuuf taasifamaa jiru keessatti chaanaaliin ETV paarlaamaa gumaacha olaanaa bahataa jedhan ministeerritti waamamaa mootummaa Tasfaayee Baljiqee. Dhaabbileen hangafaa fi gurguddoo biyyattii keessaa tokko kan ta'e EBC'n seenessa waloo dhugoomsuun Itoophiyaa hunda keenya taatee ijaaruudhaaf gumaacha isaa jirtii bahan jedhan hojii raawwachiisaan olaanaan EBC Biniyaam Eeroo dabalataa immoo asaantii asansitu qopheessee daawwannee deebina. Chaanaaliin ETV paarlaamaa afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Taaggasaa Caafootiin ifatti eebbifameera. Sirna eebbichaa irratti mana maree bakka bu'oota uummataatti ministeerritti waamamaa mootummaa Dr. Tasfaayee Baljiqee akka biyyaatti tattaaffii Itoophiyaa sabdanittii fi dimookiraasii lafa qabsiisuuf taasifamaa jiru keessatti chaanaaliin ETV paarlaamaa gumaacha olaanaa kan bahatudha jedhan. የአንድ ሀገር ልጆች ስለሆንን የተለያየ ፖለቲካ አመለካከትም ቢኖርም እንኳን ijoollee biyya tokkoo waan taaneef ilaalchi siyaasaa garaagaraa jiraatus dhimmoota gurguddoo biyyaa irratti tumsaan kan hojjennu walumaa galatti aadaan demokraasii keenyaas wal morkii qofa utuu hin taane waltumsis kan itti mul'atu taasisuu fi ijaaraa deemuudhaaf chaanaaliin kun gahee olaanaa qabaata. Bifti Itoophiyaa kanadha. Hojii raawwachiisaa olaanaan EBC Biniyaam Eeroo gama isaaniitiin koorporeeshiniin biroodkaastingii Itoophiyaa ijaarsa biyyaa keessatti miidiyaa hangafaa fi dhaabbilee gurguddoo biyyattii keessatti kan ramadamu yoo ta'u heddumina yaadaa bilisummaa yaadaa fi seenessa waloo dhugoomsuu fi Itoophiyaa hunda keenyaaf taate ijaaruuf gumaacha isaanii bahataa jedhan. የዚህ ቻናል መከፈት በዋነኝነት chaanaaliin kun banamuun isaa irra caalaatti kan inni fayyadu hojiilee bakka bu'oonni uummataa hojjetan faayidaa manni marichaa biyyaaf qabu haala ittiin hojii raawwachiistota to'atan seerota baanii fi hojiirra oolan hunda beekamtii mana marichaatiin ta'uu isaa hariiroo mootummaa fi uummataa cimsuu keessatti akkasumas namni isaan bakka buufatan haalaan hojii isaa hojjechaa jiraachuu fi sagaleen isaan kennaniif
hangam gatii akka qabu qabatamaan akka hubatan kan dandeessisuudha. Gama biraatiin immoo dhalootaa fi dimokiraasii ijaaruuf yaannuu fi Itoophiyaa hunda keenyaaf taatu ijaaruuf waltumsa kan itti mul'isnu, olaantummaa seeraa cimsaa kan ittiin deemnuu fi uummata keenya ammoo hojiilee ijaarsa dhaabbilee hojjechaa jirru kan ittiin itti mul'isnuudha. Cabiinsa ijaarsa biyyaa keessatti mul'ate furuudhaaf mootummaan tattaaffii taasisaa jiru keessatti hunda hirmaachisuudhaaf chaanaaliin ETV paarlaamaa yaadotaa fi murtee mana maree bakka bu'oota ummataatiin taasifamu hunda gara gadiitti buusuudhaan uummanni akka murteessuuf kan dandeessisudha jedhameera. የመደመር መንግስት ምን ብሎ ያምናል? ብዝሃነትና አንድነትን አስታርቆ ለመሄድ ያለመቻል mootummaan ida'amuu sabdaneessummaa fi tokkummaa walitti araarsanii deemuu dhabuun cabiinsa tokko ijaarsa biyya keessatti mul'ateedha jedhee amana. Kanaafuu cabiinsa mul'ate kana falaasamaa fi kallattii mootummaa ida'amuutiin sabdaneessummaa fi tokkummaan araarsinee deemuu qabna. Dhaabbii jedhutu gama mootummaatiin jira. Kanammoo hojiirra oolchuuf falaasama sabdaneessaa fi tokkummaa araarsutu barbaachisa. Sirna hojii kana araarsutu barbaachisa. Ijaarsa dhaabbilee kanneen araarsutu barbaachisa. Aadaa siyaasaa kana araarsutu barbaachisa. Gama kanaan immoo aadaa siyaasaa keenya deeggaruu qabna. Chaanaaliin kun ammoo gama kanaan gumaacha olaanaa bahata. Miseensota mana marii bakka bu'oota uummataa fi uummata kallattiidhaan walitti fiduudhaan yaada kamirrattuyyuu uummanni yaada akka kennuu fi akka murteessu isa dandeessisa. Chaanaaliin ETV paarlaamaa har'a eebbifame kun walitti dhufeenya mootummaa fi uummataa cimsuu keessatti akkasumas bakka buutonni uummataa gahee isaanii haala kamiin bahachaa jiru isa jedhu uummanni qabatamaan akka hubatuu fi kan dandeessisudha jedhameera. የህፃናት ፓርላማ አንድ አካል ሆኖ አንድ የይዘት አካል ሆኖ ጫላatti cimsaa paarlaamaan daa'immaniis qabiyyee tokko ta'uudhaan chaanaalii kanaan akka tamsa'u kan itti goonu ta'a. Hojiileen mana marichaa hundi haala uummatatti dhiyoo ta'een akka tamsa'uuf qabatamaan uummataaf qaqqabamaa taasisnee kan ittiin hojjennu ta'a. Sirna eebbichaa irratti afayaa'iin mana maree bakka bu'oota uummataa Taaggasaa Caafoo, afayaa'ii itti aantuun mana marichaa Loomii Badhoo, hojiraachisaa olaanaa EBC Biiniyaam Eeroo dabalatee hooggantoonni hojii mootummaa fi keessummoonni waamichi taasifameef argamaniiru. Chaanaalii ETV paarlaamaan hojii eegaluun isaa hojiirra oolmaa seeraa fi heera mana maree bakka bu'oota uummataaf kenname hawaasa biraan gahuudhaaf kan deeggaru ta'uu afayaa'iin itti aantuun mana marichaa Loomii Badhoon himan. Hawaasnis chaanalichaa hordofuudhaan manni marichaa ergamaa isaa itti kenname akka baatuuf tumsuu qabaa jedhaniiru Wasanii Amara. Chaanaaliin paarlaamaa ETV hojii eegaluun manni maree bakka bu'oota uummataa hojii jileessaa uummata biraan akka gahu ni taasisaa jedhan afayyaa'ii itti aantuun mana maree bakka bu'oota uummataa Loomii Badhoo. Chaanaalichi seerrii fi labsiiwwan mana marichaan ba'an akkasumas manni marichaa hordoffii fi to'annoowwan qaamolee raawwachiiftuu irratti gaggeessu iftoominaa akka qabaatus ni gargaara jedhaniiru. Miidiyaan damee mootummaa arfaffaadha. Manneen maree immoo fudhannee gaafa laallee manneen maree iddoo itti dimokiraasiin shaakalamuudha, iddoo itti dimokiraasiin hundee godhatuudha, iddoo itti sagaleen uummataa dhagahamudha. Kanarraa kaanii gaafa madaallu paarlaamaan hojiiwwan guguddoo 4 qaba. Hojii seera tumuu qaba, hojii bakka bu'ummaa uummataa, hojii hordoffii fi deeggarsaa akkasumas to'annoo, hojii dippiloomaasii paarlaamaa fi akkasumas hirmaannaa uummataatillee dabalatee hojiiwwan kanneenidha kan raawwannu jechuudha guyyaa guyyaatti. Kanaaf chaanaaliin mataa keenyaa jiraachuunsaa odeeffannoowwan ergamoota guguddoo heeraaf seeraan mana marichaatiif kenname kana bifa kamiin qixa kamiin hojiirra oolaa jiran kan jedhu san namni bifa dogoggora ta'een odeeffannoo sirrii hin taane qabatee akka hubatuuf osoo hin taane odeeffannoo hir'uu hin taane odeeffannoo guutuu ta'e akkamitti seerri bahamaa jira, seerota akkamitti bahaa jira, akkamitti murtoowwan darbaa jiranii, murtoowwan sun hiikan inni siyaasaa biyyattiitiif, dinagdee biyyattiitiif, hawaasummaa biyyattiitiif akkasumas bulchiinsa gaariitiin wal qabatee, ijaarsa dimokiraasiitiin wal qabatee hojiiwwan hojjetamaa jiru keessatti ergaan inni qabu maalidha kan jedhu san haalaan akka hubatuuf gargaara. Manni marichaa komii gama hawaasaatiin ka'uu furuu fi ijaarsa biyyaa keessatti gaheerraa eeggamu akka bahatuufis shoora olaanaa akka taphatu himaniiru. Sirna cimaa ijaaruu keessatti dhaabbilee ciccimoo ta'an ijaaruu keessatti egaa damee mootummaa isa hangafaa fi isa guddaadha jennee fudhachuu dandeenya. Paarlaamaan akkuma heerri biyyattii keenyaa ibsutti fi heera irratti tumametti. Kanaaf hojiiwwan akkamii faa raawwachaa jiran kan jedhu san haalaan hubatanii san irratti tumsa barbaachisu uummatni taasise dhaloota qaruu keessatti, dhaloota ijaaruu keessatti
ilaalcha biyyoolessaa uumaa deemuu keessatti sirna ijaaruu keessatti biyya ijaaruu keessatti dhaloota ijaaruu keessatti kan inni qabu yaadotni akka tarkaanfatan yaadni sirrii ta'e akka fudhatama argatu murtoon dhumaa kan uummataa akka ta'e yaadni dhumaa kan uummataa akka ta'e hubachiisuu keessatti ergaan inni qabu guddaadha. Hawaasni chaanaalii paarlaamaa ETV hordofuun manni marichaa ergamatti kenname haalaan akka bahatuuf deeggarsa mataa isaa gochuu akka qabus afayyaa ittaantuun mana maree bakka bu'oota uummataa Aadde Loomii Badhoo waamicha dhiyeessaniiru. Uummatni chaanaalii uumame kanatti fayyadamee odeeffannoo wayitaawaa ta'an odeeffannoowwan qabatamaa ta'an hordofee fudhatee gaaffii qabu kamiyyuu karaa sirnaawaa ta'een karaa seera qabeessa ta'een dhiyeessuudhaan wantoota caalmatti irratti cimnee hojjechuu qabnu irratti nuuf tumsuu qaba. Seerotni ba'an akkamitti dhaqqabaa jiran akkamitti hojiirra oolaa jiran rakkoo akkamii hiikan hordoffiif to'annaan qaamolee raawwachiistuu irratti taasifamu bu'aa maal fide hojiin bakka bu'ummaa hojjetamaa jiru rakkoo akkamii fure hojiin dippiloomaasii irratti hojjetamaa jiru hojiin paarlaamaa fi dippiloomaasii cimsuu keessatti hojjetamaa jiru hir'uu maal qaba guutuu maal qaba kan jedhu san hubatee galteewwan yaadota ta'an irratti gumaachuu qaba. Chaanaaliin paarlaamaa ETV manni marichaa seera baasuu fi wixineewwan labsii hojiirra oolchuuf marii fi falmii taasisu maal akka fakkaatu qaamoleen garaagaraa akka beekaniif ni gargaaras jedhameera. Oduu kanaan wal qabatee sadhumuraatiin chaanaaliin ETV paarlaamaa banamuun hojii eegaluun isaa hawaasni kallattiidhaan hojiiwwan manni marichaa hojjetu akka hubatuuf carraa kan uumu ta'uu miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa himan. Hawaasni chaanaalichatti fayyadamuun gaaffilee qaban kallattiin kan itti dhiyeessan ta'uun himamee jira. Yaada isaanii Wasanee Amaaraan akka itti qindeessiteetti yaadaawwan. ምክር ቤቱ አንደኛ ህግ ያወጣል manni marichaa seera biyyattiin ittiin hoogganamtu ni baasa akkasumas hawaasni biyyattii fayyadamoo ta'uu fi dhiisuu isaa mirkaneessuuf qaamni hojii raawwachiisuu fi hiikuus karoora yeroo dheeraa fi gabaabaa baasan gamaggamuun hojiileen gaariin akka itti fufuu fi kanneen hanqina qaban akka sirreeffamaniif duubdeebii kenna. Hojiilee kanneen yeroo hojjetu chaanaaliin paarlaamaa ETV hawaasaaf ifa taasisa jechuudha. ለህዝብ ይፋ የማድረግ ስራ ይሰራል ማለት ነው። ይሄ ቻናሉ በርኩን በሚዲያቲ በርኩኒ ዲያራና መከሰ ጅሩኩኒ ቃማ ኦላንቱማ ሚዲያ ቀቦፊ መተብራ የሮዳን ገው ደንደኡቱ ዋን ብይ በርባዱ ብይ ጃሩ ዳፊስ ተኤ መተተኩ ምሱ ዳፊስ ገየ ጉዳ ቀባ ኤጋ ቻናሊን ፓርላማ ኩኒ አይ ቲንክ ፓርላማሪ አዱንያ ከሰ ጅረን ሙራሳ ዋና ከና ከን ቀበን ጀቹዳ bu'aan isaa maali ummata bira kallattiidhaan bakka bu'oonni wanti mootummaan hojjetu wanti bakka bu'oonni ummataa hojjetan guyyaa guyyaadhaan gaha wanti ummata bira jirus immoo akkasumas achi olis kallattiidhaan dhufa jechuudha. ህዝቡም መሰረታዊ ጥቅሜን ያስከብርልኛል የሚላቸውን ጉዳዮች በቀጥታ የሚያመጣበት hawaasnis yaada faayidaa koo naaf kabachiisa jedhu kallattiin kan itti dhiyeessu miseensonni hawaasa bakka bu'uun dhufan ammoo hawaasa bakka bu'aniif hangam sagalee ta'aa jiru kan jedhu kan itti ilaalanidha. Faayidaa hawaasaa yoo jennu ammoo faayidaa lammiilee biyyattii hundaa kan hammateedha. Hawaasnis namoota isaan bakka bu'an filachuun cinaatti maal hojjechaa jiru kan jedhu gaafachuu fi gabaasa dhiyeessan hubachuuf carraa kan uumuudha. Hojiiwwan hanqina qaban gaafachuun akka sirraan gochuun ni barbaachisa. Nuti kanas jirru hawaasa bakka buuneeti waan ta'eef itti gaafatamummaa guddaatu nurra jira. ስለሆነም ህዝብ የወከለን ምን ያህል እየተወጣን እንዳለን ተጠያቂነት ደግሞ አለብን ማለት ነው። ፓርላማ በህገ መንግስቱ የተሰጠው ስልጣንና ተግባር አለ። ፓርላማፍ አንጎን ሴራ kennameef jira. Kunis hojiiwwan gurguddoo afurtu jiru. Inni jalqabaa seera baasuudha. Seerrii fi labsiiwwan garaagaraa yeroo bahan mariiwwanii fi falmiiwwan garaagaraa ni jiraatu. Seerota bahan haalaan akka hojiirra oolan ammoo koreen dhaabbii gamaagama geggeessee booda gabaasa dhiyaatu kallattiin hawaasa biraan ga'uuf carraa kan uumuudha. Gara gadiittis hojiirra ooluu isaa kan hubatu karaa miidiyaa kanaa waan ta'eef bu'aa olaanaa qaba. ከዛ መለስ ታች ሲደርስም ተፈጻሚነታቸውን የሚያረጋግጥበት በዚሁ መንገድ ስለሆነ ይሄም በራሱ ትልቅ ፋይዳ አለው። ቻናሊን ኩን bu'aa gurguddaadha kan inni qabu. Inni tokkoffaan bakka bu'aan uummataa yookaan paarlaamaan aangoo heera mootummaatiin kennameef qaba. Seera baasaa hordoffii fi deeggarsan taasisaa bakka bu'insaan hojiin hojjeta. Akkasumas walitti dhufeenya biyyoota alaa wajjiniin hojii dippiloomaasiin hojjeta. Hojiiwwan gurguddoo afuridha kan kennameefi
hojii gurguddoowwan arfan kana paarlaamaadhaaf kan kenname akkaataa ittiin hojjechuu danda'u tokkoffaa uummatatti of ibsa. Uummanni kun egaa sabaaf sablammii biyya kana keessa jira. Bakka bu'aan as keessa jiru kun uummata miiliyoona baay'eetti lakkaa'amu kan inni bakka bu'ee bakka kana jiru. Uummanni bakka isa buufate sunis immoo namni as jiru kun maal hojjetaa jira? Mootummaan maal hojjetaa jira? Akkasumas gaafiin uummata godha jiru suni qixa sirrii ta'een as qaqqabaa jira. Kan as jiru immoo qixa sirrii ta'een deebiin gadi bu'aa jira kan jedhusi qixa sirrii ta'een gaggeessuudhaa fi wanta baay'ee murteessaadha jechuudha chaanaaliin paarlaamaa akka haaraatti baname kuni. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya bifa biyyaa marsaa lamaan isin biraan gahaa turre asumarratti kan goolabnu ta'a. Egaa bifa biyyaa keenya guyyaa har'aa ogeessota istiidiyoo maraa waliin ta'uudhaan bifa kanaan isin biraan geenyeeti kan jirru waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Asante Hassaniif Jamiilaa Jamaa odeeffannoo kanneen isinitti maatumaa taasisnee jirra. ETV Afaan Oromoo waan daawwattaniif galatoomaa halkan gaarii.